21 bara 2018 bara araaraa jedha. Taa'eetumaanan akkasumaan barreesse. Abdii kutatteettaa jedhee gaafadheeni maaliifi abdii kutattee kan jedhu kana waanuma tokko tokko barreessuudhaaf yaale. Kana akkuma argitanii asii gaditti ergan barreessee booda gara dubbisuu isaattiin gore dubbisee tanan obboloota koo wajjin sheer godhe. Amma barreeffamicha xiqqoo tokko dubbiseeni namoonni maalifan rifadhe namoonni hedduun namoota waan kana keessa jiran ta'een argadhe hedduun gaafan jedhu namoonni waan kana dhaggeeffatan jechuu barbaadetanan. Akkana jedha Waaqayyoon nu haa gargaaru hunduma keenyayyuu namoonni abdii kutannaa keessa jirrus har'a Waaqayyoon sagalee kanaan abdii kutannaa keessaa akka nu baasu gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos hiraarfamuuf nuuf jecha hiraarfame. Makaraa nuuf jecha fudhate. Kaballaadhaan dhahamuun isaa, uleedhaan reebamuun isaa, gara fuulduraa kufuun isaa, gara duubaa kufuun isaa fayyina keenyaaf waan ta'eef isa dhiiga isaa fannoo irratti dhangalaasee lolaasee saniin nu bitate nuti har'a abdii kutachuun akka nurraan eegamne Waaqayyo immoo yeroo maran wajjin akka jiruu fi abdii kutannaa kana keessaa akka nu baasu akka hundi keessanuyyuu beektaniitis immoo akka hojiirra oolfattan abdii kutannaa keessaa illee akka baatan amantaa guddaadhaan barreeffama kana dubbisa. Abdii kutatteetta maaliif abdii kutatte jireenya sitti cime Addaamiin yaadadhu jaalala waaqasaa argeera hootii qormaatatu sitti baay'ate Iyyoobiin yaadadhu moo'ee badhaafameera hootii sagaagalummaatu si dhuunfate maaram ishee Maqdalaa yaadadhu wangeela du'aa ka'umsaa jalqaba lallabdeetti hootii hattuu fi saamtuu turte wanbadee gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos gara mirgaatiin fannifame yaadadhu jalqaba gannata galeera hootii Waaqayyo gante Phexrosiin yaadadhu gaabbii galee qalbii jijjiirrateera hootii of tuulummaatu si dhuunfate Niqoodimoosiin yaadadhu gooftaa isaa kafaneera hootii ergama keet dhiifte Yoonaasiin yaadadhu Waaqayyo qurxummiidhaan isa barsiiseera hootii karaa irratti kuftee waan nyaattu dhabde Alaazaariin yaadadhu bishaan kadhatameera hootii hiriyyaatu si gane Phaawulosiin yaadadhu Deemaasiin ganameera hootii maatii keetiin cabde Kiristoosiin yaadadhu namni maatiin isaa diina isatti ta'u jedhee barsiiseera hootii obboleessa garaa tokkootiin ajjeefamte Aabeeliin yaadadhu Waaqayyo dhiiga kee yoomillee hin gatu hootii obboleessa keetiin gurguramte Yoosefiin yaadadhu Waaqayyo si waliin gurguramee bakka deemte maratti ulfinaa fi kabaja sii kenna hootii. Ameen. Waaqayyoon abbaan keenya, Waaqayyoon fayyisaan keenya, Waaqayyoon argamsiisaan keenya namoota abdii kutannaa garagaraa keessa jirru hundumaayyuu abdii kutannaa keessaa nu baasee karaa deemnu mararratti bakka deemnu mararratti jajjabina nuuf haa kennu abdii kutannaa keessaa nu baasee abdii jireenyaa nutti haa horu hunduma keenyayyuu. Akkuma isiniin jedhe barreeffama kana gaafan barreessu lallaban dhaggeeffachaa ture mana taa'ee guyyaa sana akka tasaa hojii hin qabuun ture lallabaa dhaggeeffachaa turu sammuu kiyya keessatti namoonni garagaraa wantoota akkasii kana keessa jiraachuu danda'anii jedhee yaadeen akkasumaan akkuma argitanitti barreessuu jalqabe. Barreessetillee hin dhiisne itti dabaleen riikardii godhee gaafanii tiiktook irratti gadhiisu akkuma isiniin jedhe sagalee kana namoonni hedduun namoonni gara 270 olii yoo itti fayyadaman argee gumatti yeroo san indoo sa'aatii 24 doonguutiin namoonni 150 yoo itti fayyadaman argee baay'ee rifadhee ture. Egaa kaa obboloota koo maatiiwwan Waaqayyoo warroonni as keessa jirtan warroonni sagalee kana dhageessan riikardii ta'eetis namoonni isin bira ga'u namoonni sagalee kana dhageessan hundi keessanuu namoonni Kiristoos waaqa koo Kiristoos jireenya koo Kiristoos fayyisaa koo jettanii Kiristoosiin qabattan ji'a kana keessa sooma isaa guddicha sooma inni soome guddicha eebba isaa argachuudhaaf
cubbuu keenyarraa qulqullaa'uudhaaf kan soomaa jirru kan soomaa jirtan hundi keessanuu abdii kutannaa keessa hoo jiraattan har'a sagalee waaqayyoo kun gara keessan yommuu dhaqqabetti hundi keessanuu abdii kutannaa keessaa akka baatan. Abdii kutannaa keessaa baatanii isinii miti isin ijoollee kiristoosii miti namni biraatu abdii kutannaa keessa hin jira yoo ta'e akka achi keessaa baastan abdii guddaan qabaa amantaan koos isuma kanadha. Namni jireenyi itti cime jira dhugaadha zamana kana yeroo ammaa kana namoonni baay'een jireenyi nutti cimee jira. Jireenyi karaa garaagaraatiin nutti cimee jira. Dhugaadha jireenya keessaa ba'uudhaaf baay'ee tattaafachaa jirra. Garuu namni jireenyi itti cime tokko kan yaadachuu qabu Addaam abbaa keenyadha. Addaam abbaa keenya wanni adda isa godhu wanna tokkotu jira. Innis maal isinitti fakkaate obboleeyyan koo? Addaam yommuu uumamutti wanna hunda irratti uumame. Addaam yommuu uumamutti wanti waaqayyoon Addaamiif hin qopheessine hin jiru ture. Seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 26 yommuu dubbistanii waaqayyos ni jedhee kottaa nama akka bifaa fi fakkeenya keenyatti haa uumnu. Nama akka bifaa fi fakkeenya keenyatti haa uumnu. Qurxummiilee bishaan keessa jiran. Qurxummiilee bishaan keessa jiran. Allaattii samiirra jiran. Kan lafa kanarra deddeebi'an hunduma isaatiyyuu kan lukaan deddeebi'anis kan immoo lafarra loowwanis hunduma isaaniitiyyuu yaa bituu haa bulchuu. Argitanii? Addaam bitaa bulchaa ta'eeti kan uumame jalqabumaayyuu gaafa uumamu. Kaayyoon waaqayyoo Addaam gaafa uumuu akka wantoota addunyaa kanarratti uumamanii jiran, wantoota isa dursa uumamanii jiran akka bituuf, akka isaan bulchuuf, akka isaan kunuunsuuf waaqayyo kanarratti isa uume. Kana qofaa miti. Gannata Eeden gannat tottolchee miidhagsee waan hunda akka qabdu ishee taasisee gannata keessaa jedha seera uumamaa boqonnaa 2 irratti gannata keessaa jedha muka firii gosa 3, muka firii jireenyaa, muka firii balasii, muka firii immoo akka Addaam nyaatee irraa jiraatu kan taasise muka gosa 3 keessatti uumeet keessatti biqilcheet Addaam immoo kunuunsi itti fayyadami jedheeni. Mukkeen kana gosa 3 kana keessaa gosa takkittii tana garuu hin nyaatinii. Anaafis gidduutti waadaa haa taatu. Anis uumaa ta'uu kee atis uumamaa ta'uu kee akka beektuuf hin nyaatinii. Gaafa nyaatte garuu ni duutaa jedheeni. Waaqayyo ishee tana qofa dhoorgee isheenis uumaa fi uumamaa akka addaan baastuuf, abbaa fi ilma akka addaan baastuuf, ajajamummaa ilmi abbaadhaaf qabu akka argisiistuuf ajaja takkittii tana kenneefi waaqayyo abbaan keenya Addaamiin uume. Hubadhaa, Addaam waa hunda qaba. Waa hunda qabaachuu qofaa miti, waa hunda irratti uumame. Waa hunda irratti uumamuu qofaa miti, isaan bulchi, isaan kunuunsi, isaan tokkoon isaanii aangoo irratti qabaadhu jedheeti waaqayyoon kan isa uume. Addaam abbaan keenya garuu yommuu balleessetti kennaan isaa irraa fudhatamee, Addaam abbaan keenya lafa kanarratti rifataa ta'ee, lafa kanarratti sodaataa ta'ee, lafa kana irratti hiraarfamee, waaqayyo abbaan keenya hanga lafti sababa keetiin, lafti maqaa keetiin kan abaaramte haa taatu hanga jedhee abaarutti ga'e. Seera uumamaa boqonnaa 3 yommuu dubbistanii waaqayyo abbaan keenya Addaamiin yoo akkana jedhuun ni argina. ምድር እሾህና አሜኬላ ታብቅልብህ, lafti tuni makaraa fi gadadoo sitti haa biqilchitu yommuu jedhamu dhageessanii barattanii argitanii jirtu. Addaam abbaan keenya yeroo sanirraa jalqabee, sa'aatii sanirraa jalqabee hiraarfamuu guddaa, sodaa guddaa keessa ture. Abboonni keenya gadla Addaam irratti yommuu nutti himanii, Addaam waggaa 100 subaa'ee galee jedhu. Takkaa hin seenaa, seexanni dhufeeti isa baasa. Ammallee hin seenaa, kadhannaan kee dhagahameera jedhee raawwatee tachi isa baasa. Makaraa gurguddaa Addaam abbaan keenya dabarse. Maaliifi isa dura Addaam dura namni uumamee hin jiru, namni makaraa kana argee hin jiru. Addaam nama irraa baratu hin qabu. Hubadhaa maatiiwwan Waaqayyoo.
namarraa baratu hin qabu. Garuu erga yeroo garagaraa sirriitti Waaqayyo fuulduratti boo'ee kadhatee balleessaa isaa beekee booda Waaqayyo abbaan keenya waadaa galeefi yaa Addaam balleessan ati balleessite salphaa miti. Gochaan ati goote kun salphaa miti. Gochi ati goote kun immoo akkam hagamta akka guddaa akka ta'e hagamta akka cimaa akka ta'e kan agartu yommuun jaalala kiyya sitti agarsiisudha jedheeni jaalala isaa dhala keetirraa dhaladhee yommuun si fayyisutti balleessaan kee hagam cimaa akka ta'e jaalalli ani ittiin si jaaladhe immoo balleessaa kan keessan caalaa akkamitti cimaa akka ta'e ni argita jedheeni jaalala waaqa isaa arguudhaaf hanga isa geessisutti Addaam abbaan keenya Waaqayyo fuulduratti kadhatee araara argate. Isaa fi ijoollee isaa dhala isaatiif Waaqayyo fooniin dhalate akka nu gidduutti deddeebi'u jaalala isaa akka arginu. Akkuma qulqulluun Yohaannis dubbate qulqulluun Yohaannis ergaa isaa isa tokkoffaa boqonnaa tokko irratti yommuu dubbistanii ሕይወት ተገለጠ jedhe. ስለ ሕይወት ቃል ከመጀመሪያው የነበረውንና የሰማነውን በዓይኖቻችንም ያየነውን የተመለከትነውም እጆቻችንም የዳሰሱትን እናወራለን ሕይወት ተገለጠ jedhe. argitanii ሕይወት ተገለጠ jireenyi ni mul'ate በዓይናችን አይተንማል እንመሰክራለን ija keenyan argineerra ragaa ni baana ከአብ ዘንድ የነበረው አባ ቢረ ከን ቱሬ ለእኛም የተገለጠው ኑኢፊሌ ከን ኢፈ ተኤ ሙልአቴ የዘላለም ሕይወት ጅሬኝ በረበራ እናወራላችኋለን ኢሲን በርሲፍና ኢሲኒtti himna jedhe. kana kan agarree sababa Addaam abbaan keenya kadhateefi obboleeyyan koo oduu Addaam abbaan keenya kadhachuu baate oduu akka of tuulummaa Saaxinaa'eel abbaan keenya Addaamillee of tuulummaa keessa seene har'a nuti waaqni keenya nu gidduutti argamee jaalala akkasii kana akka arginu nun taasisu. Argitanii abdii kutattaniittu sababa jireenyi isinitti cimeef abdii kutattanii Addaam abbaa keessanirraa baradhaa. Cimee kadhachuu isaatiin gaabbii galuu isaatiin waaqni isaa foon isaa akka uffatu taasisee jaalala waaqa isaa ija isaatiin arguudhaaf harka isaatiin qaqqabachuudhaaf wajjiin nyaachuudhaaf wajjiin dhuguudhaaf kan dhaqqabee Addaam abbaan keenya sababbii kadhatee qalbii jijjiirrateef. Jireenya isinitti cimee abdiin kutatinaa. Jireenyi hin cima'ee dhugaadha. Garuu abdiin kutatinaa. Abbaa keessan Addaamin yaadadhaa. Qormaatatu isinitti baay'ate eeyyen dhugaadha qormaanni hin baay'ata. Garuu abdiin kutatinaa. Qormaanni hin baay'ata. Eeyyen hin baay'ata. Addunyaa kanarra yommuu jiraannu kiristaanummaanuu qormaata. Kiristaana ta'uunuu qormaata. Obboleeyyan keenya, haawwan keenya, abbaawwan keenya arsiitti waan ta'aa jiran kiristaanummaa akkamii akka dabarsaa jiran argaa jirtu. Kiristaanummaa akkamii akka dabarsan argaa jirtu. Har'a kiristaanummaadhaaf morma isaanii kennaa jiru. Eeyyen dhugaadha qormaanni hin cimaa. Eeyyen dhugaadha koottaa Kiristoosiin ganaa namoonni isiniin jedhan baay'eetu jiru. Har'a immoo baay'ataniiru. Har'a immoo likkiin qabani. Har'a immoo lakkoofsi isaaniitu iyyuu tokko lamaa miti. Kiristoosiin ganaa maal gootan Kiristoosirraa? Kun dhufeet uumamaadha isiniin jedha. Kun dhufeeti lakki Kiristoosii ana bira jirutu sirriidha isiniin jedha. Mana kiristaanaa waggaa 2000 har'aa Kiristoos dhiiga isaatiin hundeesse. Kana keessa akka baataniif kan hiraaran kan ganamaa galgala ifaajan tokko lamaa miti baay'eedha. Garuu akka Iyyoob cimaa dhaabbadhaa. Ilmi keessan Waaqayyoon ganiyoo isiniin jedhe hin ganinaa. Obboleetti intalli keessan Waaqayyoon ganiyoo isiniin jedhe hin ganinaa. Kiristoos irraa garamitti deemtan? Qulqulluu Phexros ni yaadattu wangeela Yohaannis boqonnaa 6 gara dhumaa irratti isinillee deemuu barbaaddu yommuu jedhuun yaa gooftaati jecha jireenyaa qabdaa sirraa garamitti deemnaa jedheen. Sirraa garamitti deemnaa? Sirraa garam deemnaa? Kiristoos irraa garam deemna jedhaa? Kiristoos irraa garam dheessina jedhaa?
warroonni Kiristoos irraa deemaa, Kiristoos irraa ba'aa isiniin jedhan hundi isaaniitu iyyuu jawwee afaan keessa isin buusuufi malee Kiristoosin isinitti argisiisuufi miti. Guyyaa Dabra Zayitii hundi keenya iyyuu baranneerra. Kiristoos achi jira, as jira isiniin jedhan hin deeminaa. Bakka akkanaa isinii jira isiniin jedhan hin deeminaa. Maaliif? Kiristoosonni sobdoonni, raajonni sobdoonni ni ka'u. As jira, achi jira isiniin jedhu. Isin garuu bakkuma cimtanitti, bakkuma dhaabbattanitti cimaa dhaabbadhaa. Hanga dhumaatitti kan cimee dhaabbate inni ni fayyaa jedhee Gooftaa Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos kan dubbate kanaafidha. Kanaaf qormaatatti isinitti cimee abdiin kutatinaa. Kiristaanummaanuu qormaata. Argitanii? Isin garuu ijoollee moo'ati. Isin ijoollee jiraataati. Isin ijoollee Waaqa jiraataa waan taataniif sababa isaa jiraataa taanee barnu. Sababa isaa moo'aa taanee barnu. Eeyyan har'allee hin moona. Eeyyan borullee hin moona. Maaliif? Abbaa moo'aa qabna waan ta'eef. Akkana jedha Yohaannis boqonnaa 1:12 irratti. Yohaannis boqonnaa 1:12 irratti akkana jedha. Kan fudhataniif garuu jedha. Kan fudhataniif garuu maqaa isaatitti warra amananiif ijoollee Waaqayyoo akka ta'aniif aangoo kenneefi jedha. Isin har'a ijoollee Waaqayyooti, aangoo qabdu. Maaliif abdii kutattu ree? Eenyu jettaniit abdii kutattu ree? Eenyu jettaniit abdii kutattu? Qormaanni baay'atullee, wajabiin baay'atullee, dambaliin baay'atullee abdiin kutatina. Iyyoob abbaa keenya yaadadhaa. Iyyoob abbaan keenya ijoollee isaa al tokko dhabe. Qabeenya isaa al tokko dhabe. Haati manaa isaa yommuu inni madaadhaan rukutamee jirutti amma hoo sigaa Waaqayyoon arrabsiitii du'i jette. Ati dubartii dadhabduun nanaa. Waaqayyo yommuu nuu kennu galateeffannee har'a immoo dhabne jennee arrabsinaa. Isatu kennee, isatu fudhatee galanni maqaa isaatiif haa ta'u jedhe Iyyoob. Dhumarraa seenaa isaa akkuma beektan Iyyoob hiriyoonni isaa odoo nafin isatti dheekkamanii isa irratti dallananii turan. Garuu Waaqayyoon deemaa isa gaafadhaa yommuu sanas dhiifama isiniif godha jedheeni hanga deemanii Iyyoob lukarratti kufuutti gahan. Hanga isaaf sagaduutti gahan. Maaliif? Waaqayyo abbaan keenya nama jaalatee maal jedhaanii akkuma mul'ata boqonnaa 3 mul'ata Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 7 hanga 9 barreeffamee jirutti nama jaallatu irratti namoonni biraa yommuu kaka'anii ani warroota sirratti kaka'an gara keenan ergaa luka keetirratti kufanii akka sagadan isaanan godhaa. Akka ani si jaalladhellee akka beekan isaanan taasisaa jedha Waaqayyoon. Gooftaa Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos akkasiniin jedha. Akkasiniin jedha. Dogongortanii abdiin kutatinaa ijoollee Waaqayyoo, ijoollee Kiristoos. Abdiin kutatinaa. Akkuma beektan Iyyoob abbaan keenya dhumarratti moo'ee qabeenyi isaa dachaadhaan, ijoolleen isaa dachaadhaan akka deebi'aniif kitaabni qulqulluun ragaa nuu ba'a. Sagaagalummaatu isin dhuunfate? Haa dhuunfatu. Abdiin kutatinaa. Abdiin kutatinaa. Gaaf tokko sagaagalummaa keessaa baatanii namoonni jireenya keessanitti baratanii namoonni Kiristoosiin guyyaatti galateeffatan ni dhufa ta'a. Abdiin kutatinaa. Abdiin kutatinaa. Fakkeenya Maariyaam ishee Maqdalaa yaadadhaa. Maariyaam ishee Maqdalaa sagaagalummaa keessa kan turteedha. Seexanni 7 mataa ishee irra ba'ee sagaagalummaa kan ishee hojjisiisaa ture. Sagaagalummaa garagaraa keessatti kan hirmaachaa turte. Mallaqa ishii qarbii nafa ishii mallaqaan jijjiirachaa kan turteedha. Maariyaam ishee Maqdalaa yommuu deebitetti garuu hoo wangeela du'aa ka'uumsaa jalqaba kan lallabe isheedha. Maalitti beeytu? Maaliif sagaagalummaan na dhuunfate jettanii abdii kutattu? Guyyaa tokko wangeela lallabdanii namoonni maqaa keessaniin fayyuuf jiru. Namoonni maqaa keessaniin karaa dhugaatitti deebi'uuf jiru ta'a. Maaliif abdii kutattu? Abdiin kutatinaa. Abdiin kutatinaa. Jireenya keessan guutuu hattuuf isaamtuu turtanii ammallee abdiin kutatinaa. Dhugaadha.
hattuu fi saamtuu ta'uun mootummaa waaqayyoo nama hin galchu dhugaadha. Sagaagalummaan mootummaa waaqayyoo nama hin galchu dhugaadha. Garuu immoo qalbii jijjiirrannee deebine taanaan waaqayyo karaa raajicha Hisqeeliin Hisqeel boqonnaa 18 lakkoofsa 23 irratti jecha akkana jedhu argitu. Lakkoofsa 21 irraa jalqabnee odoo dubbisnee baay'ee gaariidha. Garuu ani 23 irra kan jiruun dubbifadha. Isin 21 irraa jalqabaatii dubbisaa. Akkana jedha. በውኑ ኃጢአተኛ ይሞት ዘንድ እፈቅዳለሁን? አኒ ጩበማን akka du'u nan eeyyama jedha ጎፍታን keenya waaqayyoon ከመንገዱም የሚመለስና በሕይወት ይኖር ዘንድ አይደለምን? karaa isaa sanirraa deebi'ee jireenyaan akka jiraatu bara baraan akka jiraatuufi miti cubbamaan akka du'u hin fedhu waaqayyoon. Dhugaadha. Hattummaa fi sagaagaltummaan, hattummaa fi saamtummaan mootummaa waaqayyootitti nama hin dhiyeessu. Garuu immoo yommuu isin qalbii jijjiirrattanii deebitan akka kunoo gurbaa badee deebi'e Luqaas boqonnaa 15 irra jiru san akka deebi'etti isinillee akkasuma deebitanii akka lubbuudhaan jiraattan barbaada waaqayyoon. Akka lubbuudhaan jiraattan barbaada waaqayyoon. Kanaaf namoonni hattummaa fi saamtummaa keessan ture ani ammaan booda gatii hin qabu, ani ammaan booda jireenya hin qabu, ani ammaan booda of ajjeesuun qaba, du'uun qaba jettanii yaalii ajjeechaa warroon ofirratti gootan waaqayyoon dhiifama isinii haa godhu. Lammaffaa waan akkasiisan keessan seenina. Seexanni kaayyoon ishii guddaan nuta kiristaanota abdii kutachiisudha. Abdii gaafa kutanne wanna seexanni barbaadde ni goonaaf. Jalqaba waaqayyoon arrabsuu jalqabna. Waaqayyo irratti kaka'uu jalqabna. Abdii kutannee irra ka'a. Waaqayyo irratti kaka'uu erga jalqabnee booda erga waaqayyo nu arrabsiiste eega cubbuu keenya irratti cubbuu nu dabalchiiste booda seexanni maal gooti? Nu biraa baddi. Gaafa nuti teenyee boonyu ishiin hin jirtu nutti kofalti. Seexanni yommuu lama sammuu keenya nu qaba. Jalqaba yommuu cubbuu hojjennu hubadhaa. Jalqaba yommuu cubbuu hojjennu waaqayyo sammuu keenya nu qaba. Seexanni sammuu keenya nu qaba. Akka waaqayyo hin yaadanneef, akka waaqayyo maallaan jedha akka nuti hin jenneef sammuu keenya nu qaba. Sana booda immoo waaqayyo abbaa araaramaati, waaqayyo abbaa dhiifamaati jennee dhiifamaan gara waaqayyootitti akka hin deebineef immoo ammaan booda waaqayyo dhiifama naan godhu, ani ammaan booda nama sirrii miti, ani nama ta'eetuyyuu nama jedhameetuyyuu waamamuun narraa hin eegamu jennee guutumaan guututti akka qalbii jijjiirrachuu hin yaanne, akka of ajjeesuu yaannu nu taasisa seexanni. Kuni hojii seexanaati. Hubadhaa sirriitti. Kanaaf umrii isaa guutuu hannaa fi saamicha irratti kan bobba'ee ture Fayaataawii Zayemaan yookaan immoo wanbadee isa gara mirgaa san yaadadhaa. Fannoo irratti kan inni gaabbii gale. Nutoo hojii keenyaan wanni goone kuni nurraa eegama. Akkana ta'uun sirriidha. Fannifamuun keenya dhugaadha, sirriidha, firdii sirriidha. Inni kuni garuu qulqulluudha. Iddoo kanatti nu gidduutti argamuun isarraan jiru, isarraan eegamu ture. Akkamitti ati itti qoostaa waaqa kee hin sodaattu jedheet gara gooftaatti sagalee isaa kadhannaa isaa dhiyeeffate. Maal jedhee? Yaa gooftaa dhufaatii keessa lammataatitti na yaadadhu jedheen. Yommuu kana gooftaan fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos har'a gannata keessa na wajjiin jirtasii jedheen. Hattuuf isaamtu turte. Kanaaf jecha abdii kutatte. Abdiin kutatin. Har'a qalbii jijjiirradhu. Har'a qalbii jijjiirradhuuti waaqayyo fuulduratti boo'i. Waaqayyo waan siin jedhu beektaa? Har'a gannata keessa ana waliin jirta ilma koo. Har'a gannata keessa ana waliin jirta intala too siin jedha. Jechi fannoo irratti Fayaataawii Zayemaaniif shiftaa gara mirgaatitti fannifameef jedhame sun har'a siifillee hin hojjeta.
Isiniifillee hin hojjetaar. Hunda keenyaafuu hin hojjetaar. Hunda keenyaafuu hin hojjetaar. Waaqayyoon gantee kanaaf abdii kutatte. Waaqayyoon ganuun kee gaarii miti. Dhugaadha, waaqayyoon ganuun kee gaarii miti, sirrii miti. Garuu immoo Phexrosin yaadadhu. Phexros yeroo 3 waaqa isaa gane. Garuu Kiristoos gaafa isa laalu ija Kiristoos laaluu hin dandeenye. Boo'ichaan yooma san qalbii isaa jijjiirrate. Yooma san boo'ichaan qalbii isaa jijjiirrate. Gara waaqayyoo deebi'e. Gaabbii gale. Saniin booda hoo hoolota koo eegii jedhee gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos hanga aangoo lubummaa qofaa miti, hanga dursaa duuka bu'ootaa ta'eetoo muudamutti isaan gahe. Of tuulummaati si dhuunfate? Kanaaf abdii kutatte? Of tuulummaa irraa yoo deebitu abdii kutatte? Niqoodimoos ni yaadadhu. Niqoodimoos Farisaawii ture. Farisaawii qofaa miti. Nama qabaataa ture. Nama qabaataa qofaa miti. Nama beekaa ture. Hubadhaa. Beekumsa qabaa. Qabeenya qabaa. Kanarraan immoo warra seera baasan, warra seera eegsisan keessaa tokko Farisaawiidha. Farisaawiin akkamitti of tuultota akka ta'an ni beektu. Jaalalli gooftaa garuu nama hin moone, nama hin boojine hin qabu waan ta'eef dhumarratti waaqa isaa gooftaa isaa kafanuudhaaf dhaqqabe. Waaqa isaa gooftaa isaa kafanuudhaaf dhaqqabe. Obboloonni keenya, abboonni keenya, warroonni tajaajiltoota turtan, sababaa keessan namni baay'een waaqayyoon kan galateeffate, sababaa keessan namni baay'een gara kiristaanummaatti kan deebi'e, har'a ergama keessan dhiistanii abdii kutattanii? Abdiin kutatinaa. Daaqonii turtaniit abdii kutattanii? Luba turtaniit abdii kutattanii? Barsiisaa turtaniit abdii kutattanii? Lallabaa turtaniit abdii kutattanii? Abdiin kutatinaa. Abdiin kutatinaa. Eenyuuf jecha abdii kutattan? Seexanni hoo dhumarratti namni abdii kutatee akka karaa waaqayyoo irraa maquu barbaada. Isinoo kana barsiisaa turtan. Isinoo kana hubachiisaa turtan. Sababa keessan namni waaqayyoo galateeffateera. Sababa keessan namni waaqayyoo bareera. Har'a abdii kutattanii? Abdiin kutatinaa. Abdiin kutatinaa. Waaqayyo abbaan keessan ammallee abbaa dhiifamaati. Waaqayyo abbaan keessan ammallee abbaa araaraati. Abdiin kutatinaa. Maaliif abdii kutattan? Eenyuudhaaf jettaniit abdii kutattan? Yoonaasin yaadadhaa. Yoonaasin yaadadhaa. Waaqayyo akkamitti karaatti akka isa deebise yaadadhaa. Akkamitti karaatti akka isa deebise, jaalala akkamittiin karaatti akka isa deebise yaadadhaa. Abdiin kutatinaa. Faarfachaa turtanii? Faarfataa turte? Faarfattuu turte? Abdiin kutatin. Abdiin kutatin. Lallabaa turte? Abdiin kutatin. Qaddasaa turte? Abdiin kutatin. Kuniin marti seenaa miti, jireenya keeti. Har'as borus jireenya keeti. Kiristoos hunduma keenyaafuu jireenya waan ta'eef. Kiristoos hunduma keenyaafuu qoricha waan ta'eef. Dhugaadha, namni dadhabuun hin jira. Gidduu keessatti laafuun hin jira. Sirriidha. Garuu immoo hin kaana. Kiristaanni 7 kufa. Kufee tafaa? Ni ka'a. Akka ka'etti hafa malee kiristaanni akka kufeetti nafu. Eeyyen dhugaadha yommuu tajaajilu hin kufna. Eeyyen dhugaadha yommuu tajaajilu ni dogongorra. Eeyyen dhugaadha yommuu tajaajilu rakkoo garagaraa keessa hin seenna. Garuu hin kaana. Maaliif? Nuti ijoollee Kiristoos waan taaneef. Kanaafi gaabbii galuun kan nu barbaachisu. Kanaafi foonii fi dhiigni isaa yeroo mara fannoo irratti yaadannoo inni nu godhe san yaadachaa, gocha inni nu godhe san yaadachaati ka fudhachuu nurraa eegamuuf. Abdiin kutatinaa. Obboloota koo karaa irratti kuftanii waan nyaattan dhabdanii? Nama karaa irraa isin kaasuu dhabdanii? Bishaan kadhattanii dhabdanii? Midhaan boqoo tokko kadhattanii dhabdanii? Abdiin kutatinaa.
Abdiin kutatinaa. Kiristaanummaan lafa kanarratti akka nutti toluufi miti kan waammamne. Lafa kanarratti nutti tolee akka jiraannuufi miti kan waammamne. Kaayyoon kiristaanummaa lafa kanarratti isinitti tolee jiraattu jechuu miti. Kaayyoon kiristaanummaa lafa kanarratti bashannantanii konkolaataa garagaraa, mana garagaraa jijjiirtanii akka jiraattaniifi miti. Kaayyoon kiristaanummaa kanaa miti. Hin qabaatinaa jechuu miti obboleewwan koo. Hin qabaatinaa jechuu miti. Qabaadhaa. Hin horatinaa jechuu miti. Horadhaa. Hin argatinaa jechuu miti. Argadhaa. Hanga Waaqayyo irratti kabajametti, hanga Waaqayyo irratti ulfaayetti, ulfina Waaqayyootiif haa ta'u malee qabaadhaa hundumaa. Garuu kaayyoon kiristaanummaa kanaa miti. Kaayyoon kiristaanummaa fayyina foonitii miti. Kaayyoon kiristaanummaa Kiristoosii wajjin, Kiristoos ifni keenya, Kiristoos waaqni keenya hanga bara baraatitti kan keessatti nuu ifu Iyyeruusaalem ishee samii irratti nagaan jiraachuudha. Achi keessa seenanii jiraachuudha. Kanaaf Alaazaariin yaadadhaa. Maaliif abdii kutattan? Waan nyaattan dhabdanis, waan dhugdan dhabdanis, waan uffattan dhabdanis, daartanis Alaazaariin yaadadhaa. Alaazaar saroota wajjiin wal saameet nyaataa ture. Yommuu dureessi sun akkasitti bashannanee jiraatutti Alaazaar akkamitti jiraachaa akka ture yaadadhaa. Wangeela Luqaas boqonnaa 16 sirriitti yaadadhaa. Sirriitti yaadadhaa obboleewwan koo. Dhumni Alaazaariif dhumni Nawwee garuu akkam ture? Alaazaar akkuma beeytan lafa kanarratti makaraa fi hiraarfama guddaa keessa, dhaba guddaa keessa kan turedha. Dhumarratti hoo bobaa Abrahaam jalatti gale. Da'oo Abrahaam jala ture. Nawweenoo ibidda keessa taa'eet maaloo gubadhe Abrahaam abbaa koo, maaloo gubadhe Alaazaarin naa ergiitii bishaan xiqqoo ishii arraba kooti irratti xabbina haa godhu, xiqqoo ishii na haa cobsiisu, maaloo Abrahaam abbaa koo. Bishaan kan kadhatame eenyudha jaran? Bishaan kan kadhatame Alaazaaridha. Argitanii? Maaliif abdii kutattan? Jireenyi biyya lafaa abdii nama kutachiisa. Eeyyan dhugaadha. Garuu isin ijoollee Kiristoosii maaliif abdii kutattan? Isin ijoollee moo'ati maaliif abdii kutattan? Yoomillee taanaan ni mootu maaliif abdii kutattan? Abdiin kutatinaa yoomillee taanaan. Abdiin kutatinaa yoomillee taanaan. Hiriyyaatu isin ganee? Hiriyyaa lubbuutitti isin ganee? Hiriyyaa bor wajjin jiraanna jettaniitu abdii godhatantu isin ganee? Mallaqa isinirraa fudhateet isin ganee? Bor wajjin jiraanna, jireenya wajjin godhanna, jireenya waliin jiraanna, fuundura keenya midhaakfanna jedheet isin ganee? Abdiin kutatinaa. Abdiin kutatinaa. Hiriyyaan nama ganuun har'a hin jalqabne. Hiriyyaan nama ganuun har'a hin jalqabne. Abdiin kutatinaa. Isaaf kadhadhaafi Waaqayyo qalbii isaa akka jijjiiru isaaf kadhadhaafi. Isaaf kadhadhaafi isaaf maqaa isaa waamati yoo dandeessan maqaa kiristinnaa isaa barruu keessan irratti barreessaa sagadaa Waaqayyo fuulduratti yaa Waaqayyo dhiifama nu godhi jedha. Kireeleessoon jechaati sagadaa. Yaa Kiristoos nu maari jechaati sagadaa. Haadha kee qulqulleettii durboo maaramiidhaaf jedhiiti nu maari jechaati sagadaa. Abdiin kutatinaa. Namoonni baay'een hiriyyootaan ganamtan, hiriyyaa dhiiraa ta'uu danda'a, hiriyyaa dubartii ta'uu danda'a, kan isin duuba deebi'anii harka isaan gurshitan san kan ciniinan baay'een jiraachuu danda'u. Garuu abdiin kutatinaa. Abdiin kutatinaa maatii Waaqayyoo. Maatii keessaniin cabdanii, haadha keessattu isin ganee, abbaa keessattu isin ganee, ta'us abdiin kutatinaa. Kan isin hin ganne Kiristoosiin qabdanii, kan isin hin dhiisne Kiristoosiin qabdanii abdiin kutatinaa. Dhugaadha namoonni warri keenya nu ganan jiraachuu dandeenya. Namoonni abbaan isaanii isaan gane jiraachuu danda'u. Namoonni haadhi isaanii isaan ganan jiraachuu danda'u. Obboleessi isaanii, obboleettiin isaanii kan isaan ganan jiraachuu dandeenya. Kan nu ganan jiraachuu dandeenya. Garuu abdiin kutatinaa. Maaliif? Kuni raajii bara dhumaati. Kiristoos abbaan keenya maal jedheetu nu barsiifateera? Maal nuun jedheera? Namoonni maatiin isaanii diina itti ta'uu nuun jedheera. Eeyyan isin ganuu danda'u. Tarii amantaa biraarraa gara kiristaanummaa dhuftanii
Maatiin keessan isin ajjeesuudhaaf. Maatiin keessan labsii du'aa isin irratti labsee ta'uu danda'a. Maaliif? Kiristoosiin waan amantaniif, Kiristoosiin waan jettaniif. Maatiiwwan Waaqayyoo abdiin kutatinaa, kun dursee dubbatameera. Kun dursamee nutti himameera, abdiin kutatinaa. Eenyuuf jettanii abdii kutattu? Kiristoosiif jecha yommuu ari'amtan gammadaa. Kiristoosiif jecha yommuu hiraarfamtan gammadaa. Maaliif? Gonfoo jireenyaa argachuuf jirtu kaa. Qulqulluu Phaawulos maal jedhe? Dhumarratti ilma isaa Ximootiyoosin yommuu gorsu, ammaan amantaa koo eegeera, fiigicha koos xumureera. Si'achi jedhe gonfoon jireenyaa na eeggata. Si'achi gonfoon jireenyaa na eeggata. Abbaan koo inni qulqulluun naaf kennuuf jira. Immoo ana qofaafi miti. Kan akka koo amantaa isaanii eeganiif, kan akka koo Kiristoositti amananii hanga dhumaa dhaabbataniif hundaafi malee ana qofaafi miti jedhee abdii kana nuufillee nutti himeera. Kanaafuu maatii keessaniin cabdanii eeyyan maatiin nama cabsa. Maatii keessaniin ganamtanii eeyyan maatiin nama gana. Garuu abdiin kutatinaa. Abbaa nama hin ganne qabdu, abbaa nama hin daganne qabdu, abbaa nama hin dhiisne qabdu. Maaliif abdii kutattu? Hanga fannootti kan nu jaallate odoo jiru maaliif abdii kutan? Maaliif abdii kutan? Abdiin kutatinaa. Yoomillee taanan abdiin kutatinaa. Obboleessa garaa keessantu isin ajjeese? Abeeliin yaadadhaa. Har'a obboleessi obboleessa ajjeesaa jira. Obboleettiin obboleessa irratti, obboleessi obboleettii irratti, haati abbaa irratti, abbaan haadha irratti yeroo dhumaati jaran. Yeroon kun yeroo gadheedha jaran. Garuu kadhadhaa cimaati. Wada fatanaa እንዳትገቡ ተግታችሁ ጸልዩ nuun jedhe gooftaan keenya. Cimaatii kadhadhaa. Yeroo masaatiitu yeroo hamtuudha. Kuni akka dhufu dursamee nutti himameera. Kuni akka ta'u dursamee nutti himameera. Abdiin kutatinaa. Abdiin kutatinaa. Obboleessi koo obboleettii koo ajjeese, obboleettiin too obboleessa koo ajjeeste jettanii abdiin kutatinaa. Kadhadhaafi iyyaa jilbiiffadhaa Waaqayyo fuulduratti, ganama isa fuulduratti jilbiiffadhaa, galgala isa fuulduratti jilbiiffadhaa, sagadaa. Maaloo addaraa qulqulloota keetii nu maari, dhiifama nuu godhi jedhaani. Inni abbaa dhiifamaati. Inni abbaa araaraati. Abbaa dhiifamaa, abbaa araaraa kan ta'e abbaan keessan isin hin gatu, isin hin dagatu yoomillee taanan. Isin hin gatu, isin hin dagatu yoomillee taanan. Abdiin kutatinaa. Abdiin kutatinaa. Ni yaadattu Qaayil yommuu Abeeliin ajjeesetti, Qaayil yommuu Abeeliin ajjeesetti dhiiga isaa kan barbaadeef Waaqayyoodha. Obboleessi kee eessa jira jedheen. Saniin booda dhumarratti Qaayil waan jedhe ni yaadattu. ወዮልኝ ካሁን በኋላ በምድር ላይ ተቀበዝባዥ ሆኛለሁ ወዮልኝ ጀ አናፍ ወዮ ጀ አዱኛ ከነረቲ ተቀበዝባዥ ተኤራ አናፍ ወዮ ከነ አርጌ መርቱዩ ነአጄሳ ከነ አርጌ መርቱዩ ኢልካነት ጭኒነታ ነአሪአ አናፍ ወዮ ጀ አባ አከሲ ቀብዱ ማሊፍ አብዲ ኩተተን አብዲን ኩተቲና አብዲን ኩተቲና obboleeyyan keessaniin gurguramtanii obboleeyyan keessan isin duuba galagareetoo rakkoo garagaraa isinirraa geesse maatii keessatti yeroo baay'ee yaadattu namni hamaan tokko didaan tokko hin ka'a saniin booda dhaalli marti kiyya ta'uu qaba qabeenyi marti kiyya ta'uu qaba deemsi marti kiyya ta'uu qaba jechi marti kiyya ta'uu qaba kanan dubbadhu dhagahamuu qaba kanan haasa'u hojiirra ooluu qaba qabeenyi kun hunduu kiyya ta'uu qaba. Nama tokko ka'a maatii keessatti. Obboleessa akkasitti isin gurgure, obboleessa garaa tokkootti isin gurgure, abdiin kutatinaa. Abdiin kutatinaa Waaqayyo isin wajjin gurgurama. Waaqayyo isin wajjin gurgurama abdiin kutatinaa. Saniin booda ulfina kana hin jedhamne, saniin booda kana kabaja kana hin jedhamne isinii kenna. Amanamaa qofa isin. Isin amanamaa qofa. Abdiin kutatinaa. Eenyuuf jettanii abdii kutattan? Maaliif jettanii abdii kutattan? Abdiin kutatinaa. Abdiin kutatinaa. Yoosef yaadadhaa. Obboleeyyan isaa 11 tokko ta'anii isa gurguran. Garuu Waaqayyo gara Gibxiitti isaa wajjin gurgurame. Achitti ulfina kenneef, kabaja kenneef. Dhumarratti garuu
yommuu isaan beela'anitti, yommuu isaan dheebotanitti, yommuu isaan bakka seenan dhabanitti kan isaan fayyisee Yoosef ture ni yaadattu. Seenaa isaa sirriitti beektu. Abdiin kutatinaa. Obboleessi keessan isin gurgurus, obboleessi keessan isin ganus, qabeenyi hunduu kiyya jedhee isin ari'atus, alatti baasee isin gatus, abdiin kutatinaa. Isin ari'us abdiin kutatinaa. Abbaa abbaa olii, abbaa abbaa caalu, uumaa waa hundaa fayyisaan keenya, gooftaan keenya, waaqni keenya Yesuus Kiristoos isin hin gatu. Dhiiga isaatiin isin dhuunfate, dhiiga isaatiin isin bitate waan ta'eef inni isin hin gatu. Abdiin kutatinaa. Dogongortanii abdiin kutatinaa. Kaayyoo seexanaa akkuma hin jirreef illee jedhe ammallee deebi'ee kanan dubbadhu. Akka nuti abdii kutannu. Abdii kutannee Waaqayyoon akka gannu. Waaqayyoon ganuu qofaa miti. Guyyaa tokkoon hin deebi'an jedhee too waan yaaduuf seexanni akka nuti of ajjeesnu barbaada. Dhumarratti dhaamsiin obboleeyyan kiyyaaf qabu hunduma keessanuyyuu namoonni abdii kutattanii marzii dhuydanii of ajjeesuuf jettan, kan yaaltan, kan tushaa fudhattan, kan qoricha overdooziidhaan of ajjeesuudhaaf yaaddan hundi keessanuu harka keessan sassaabbadhaa. Hafuurri qulqulluun laphee keessan keessatti gammachuu haa fidu. Nageenya haa fidu, araara haa fidu, of wajjin araaramaa, ofii keessanitti deebi'aa. Du'uu keessanii kan fayyadamu seexana qofa. Namni biraa qaamni fayyadamu hin jiru. Seexana qofa kan fayyadamu of ajjeesuu keessanii. Namni biraa kan fayyadamu hin jiru. Kiristoosiin fayyadamu isinitti gadda. Maaliif? Dhiiga isaatiin isin bitate waan ta'eef. Argitanii? Qulqulloonni isinitti gaddu. Maaliif? Odoo isaan si eeganuu, odoo isaan har'a nuu dhufa, boru nuu dhufa, har'a gaabbii galee gammanna, boru gaabbii galee gammanna odoo jedhanuyyuu seexanni gara ibiddaa si fudhatee deema. Qulqulloonni hin gammadan. Ergamoonni Waaqayyoo har'a gammanna, boru gammanna, har'a qalbii jijjiirratee gammanna, har'a nutti makama, boru nutti makama jedhanii odoo isin eeganuu seexanni fudhatee ibidda isin galcha. Abdiin kutatinaa. Ofirratti waan yaraa hin yaadinaa. Yoomillee taanan of ajjeesuudhaaf halkan takkallee karoora hin godhatinaa. Warri hanga ammaa karoorfattan Waaqayyo fuulduratti jilbiiffadhaa. Dhiifama naa godhi abbaa koo. Kan ati ijaarte ani diiguudhaafan jedhe. Kan ati ani fayyiste ani dhibamsiisuudhaafanan jedhe. Kan ati dhiiga keetiin bitatte ani gurguruudhaafan jedhe. Abbaa koo dhiifama naa godhi jedhaa. Jilbiiffadhaa kadhadhaa. Boo'aa isa fuulduratti. Qulqulleettii haadha keessan, qulqulleettii giiftii maaramiitti himadhaa. Haadha caaltu qabdanii. Itti himadhaa. Yoomillee taanaan abdii hin kutatinaa. Nuufaa turu Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Ameen. Barsiisaa koo ani maalan jedhaa? Sagaleen koo jira maatii Waaqayyoo? Abdiin kutatinaa. Sagaleen koo jira? Jira fayyadee jira. Abdii hin kutannu jedhaa barreessamee dhugaa Waaqayyooti. Abdii hin kutannu. Maalitti abdii kutannaa jedhaati hundi keessan abdii hin kutannu jedhaa barreessamee dhugaa. Namni keessi keessan qabbanaa'e, namni itti boqottan abdii hin kutannu jedhaati barreessaa. Barsiisaa keenya immoo hundi keessan nama 185 asirra jirtu abdiin kutadhu, abdiin koo Waaqayyoodha. Rakkadhus dhiphadhus gidiraan natti baay'atus qorumsa addunyaa natti cumus ani yoomiyyuu abdiin kutadhu. Warri jettan hundumti keessan ani abdiin kutadhu jedhaati barreessaa. Dhugaa Waaqayyootan isiniin jedha. Barsiisaa koo immoo dafaati osuma laaluu 300 fi isaa ol na taasisa. Barsiisaa jiraata, barsiisaa baay'ee jaalannu, barsiisaa baay'ee kabajnu dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf fooloo na taasisa. Nama 194 asirratti mul'attu, 96 asirratti mul'attu. Namni barumsa ammaa kun laphee keessan qabbanis, namni itti gammaddan, namni karaarra dabuudhaaf turtanii karaatti deebitan, namni abdii kutattanii hamma immoo barumsa kanaan abdii horattan, kan abdiin keessan deebi'ee isinii late, kan sammuun keessan boqonnaa argate, kan keessi keessan boqate, kan barumsa ammaa kanatti tasgabbii argattan, jireenya keessaniif furmaata kan argattan, maqaa Waaqatiin barsiisaa kana foloo naa godha.
Dhugaa rabbii tasiniin jedha. Barsiisaa jiraata, barsiisaa baay'ee jaalannu, barsiisaa baay'ee kabajnu, dhugaan isaaniif jecha hin qabu. Yoomiyyuu taananii hin beektu hundumti keessaniyyuu Waaqayyo sinaa eebbisu. Hundi keessanuu barsiisaa jiraataa nama dhibbaa fi samtiin gita sirratti mul'attu. Namni barumsa ammaa kanaan akka aannaniitti akka dammaatitti yookaan keessa laphee namaa qabbaneessu kana barattanii dhaggeeffattanii ittiin jijjiiramtan ittiin boqonnaa argattan foloo naa taasisaa. Dafaa hundumti keessaniyyuu amantaa kamiyyuu ta'a rakkoo tokkoyyuu hin qabu. Foloo godhi irraa baratta. Hamma jala teessee koomentii hin taane barreessitu. Dhugaa rabbii tan siin jedha. Koomentii hin taane yoo amantaan keessaniyyuu koomentii akkasii barreessuudhaaf siiniif eeyyame garuu Oromoodha. Sabboontuu jedha maqaadhaaf. Sabboontuu maqaa Oromoon balleessin maqaa kee dafiitii jijjiirradhu akkasii sabboontuu akkasii hin qabnu nuti. Sabboontuu aadaa fi duudhaa Oromoo cabsitu hin qabnu. Waan dhugaa tokko yoo dubbanne jechuudha. Amantaa addatti qabaannuyyuu Oromummaan keenya tokko waan ta'eef nuti garuu arraba akkasiisan asirratti hin barreessin. Maqaa sabboontuu kaawwattee yoo amantaan keetuyyuu barreeffama ammaa san barreessuu si eeyyama ta'e garuu aadaa fi duudhaan Oromoo hin eeyyamu waan ta'eef barreeffama akkasiisan manuma keetitti deeffadhu. Jecha akkasiisan manuma keetitti deeffadhu. Kanaaf dhiifama na godha ariitti nani koomentiin taane wayiitti argaa ture waan ta'eefanii Waaqayyo isin haa eebbisu. Barsiisaa kun haa eebbisaa dhugaa. Barsiisaa naaf eebbisaa. Daaqon dassuu maaliif bu'an dhugaa nuuf haa eebbisan turanii daaqon dassuu buusuun qabdanii. Daaqon dassuu buusuun qabdan. Nuuf deebisaa. Nama tokko ol deebisaani. Daaqon dassuu nu deebisaa. Barsiisaa Abdii nu eebbisaa ishii. Tole nan jira. Dhugumatti Waaqni jiraatan abbaan keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa jiraatadhaan kan nuuf kenne galanni isaaf haa ta'u. Dhugaa sirrumatti abdiin kutatinaayi. Warri abdii kutanne gara kutannoo dhabuurraa gara abdii horachuutitti akkamitti akka dhufnu jalqaba mata duree godhatanii nu barsiisanii jiru. Sirriitti nu barsiisaniiru. Dhugaa Waaqayyoon sagalee jireenyaa isin haa dhageechisu. Akkasitti hoolota Kiristoos nama barbaadu mana isaa keessa nama deddeebi'ee waa'ee oolmaa Waaqayyoo, waa'ee jaalala Kiristoos akka abdii dhaloonni hin kutanne barumsa akkasii barsiisu. Waaqayyoon dhugumatti ogummaa keessan kana sirriitti isinirraa bulfatu. Sirrumatti nuuf galatooma. Barsiisaa keenya baay'ee isin jaalanna, baay'ee isin kabanya. Baay'ee barsiisaa jiraataan barumsa isaanii dhaggeeffadheen beeku garuu har'a dhaggeeffadheera. Dhugumatti guddaa isaa nuuf galatooma barsiisaa. Waaqayyoon sagalee jireenyaa isin haa dhageechisu. Dhugumatti mana isaa keessaa deddeebi'aati akkasumatti dhaloota barsiistanii akka jiraatan Waaqayyoon isin haa jiraachisu isiniin jechuun jaalla. Araarsummaan haadha keenya qulqulleetti durbee Maariyaamii ulfinni ishee sun kasoominni ishee sun gad of deebisummaan ishee sun yeroo hundumayyuu isinirraa addan bahin. Waa'ee dhiphina keessanii, waa'ee jaalala ilma ishee akka himtan yeroo hunduma Kiristoos isiniif yaa himtu isiniin jechuun jaalla. Guddaa isaa nuuf galatooma barsiisaa jiraata. Dhugumatti Waaqayyoon sagalee jireenyaa isin haa dhageechisu jechuun jaalladhaati. Itti daddabalaati eebbisaa daaqon dassuurraa jalqabaati. Akkasumatti dhugaa anillee dursee eebbisuudhaaf naaf hin eeyyamamu ture. Egaa jettaniif haala mijataarra waan hin jirreef asin dursee dhugumatti barsiisonni asirra jirtan maqaa Waaqayyoon dhiifama isiniin jechuun jaalladha. Dhiifama irraa afaa Waaqayyo isin haa eebbisu. Barsiisaa dassuu daaqon dassuu nuuf eebbisaa. Eshi dhiifama neetworkiin na teessisuu hin dandeenye intiin na jeeqaa jira. Qoy eebba kootu tun darbin dur hundumti keessa namni fooloon godhin jirtani barsiisaa jiraataa fooloo godhaa tokko jedha ammuma jalqaba. Lammaffaan immoo jalqaba sila akkuma seensa irratti dubbatanii bal'inaan barsiisaan keenya kun kan isaan irratti hojjetanii amantaa musliimaa irratti dogoggora amantaa musliimaa keessa jiru ibsuudha. Amantaa ortodoksiin kun immoo dhugaa taatee jabaattuu ishee kan ta'e afaan Oromoodhaan akka nuu galutti quraana kana adiisa kana akka kanatti faraca'anii guyyaatti yeeyyii kan ta'an musliimotarraa ijoollee keenya eegaa oolu. Tiiktookii isaanii kana keessa yoo gadi lixxan barnoota hedduu argattu jala. Barnoota hedduu argattu. Fooloo godhaati. Boqonnaa argate keessi koo jechuun hin danda'a. Isuma dhugaa dubbachuudhaaf.
baay'ee yeroo lama yeroo sadii irra deddeebitee dhaggeeffachaa turte jechuudha arbeen koo. Garuu ani viidiyoo ittiin hin dalaga jedhee kaleessa bakka dhaggeeffadheen boo'ee irra deebi'ee dhaggeeffadheen boo'ee itti madhiise jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf dhugumatti jecha isiniif hin qabu. Jecha isiniif hin qabu dhugaa. Bicha maal akkan jedhu beeku. Kuni gadduu fi miti kan hin boo'u gaafa asitti isinitti boo'u. Gammachuu bakka gammachuu guddaan yeroo tokko tokko gadda qofa miti kan nama bochisu. Gammachuunis nama bochisa. Dhugumatti umrii nuuf dheeradha. Umurii maatu saalaa isiniif haa kennu. Sillaaseen jireenya keessan isin haa eebbisu dhugumatti. Ani foon koo dadhabaa arraba koo cubbamaa kanaan isin eebbisuu hin danda'u barsiisaa jiraata. Barri keessan bara eebbaa, jireenyi keessan jireenya eebbaa isiniif haa ta'u. Dhugumatti Waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu. Sillaasee uumaan keenya akkuma mana Abrahaamin eebbisee mana keessan, goodoo keessan, barruu keessan, duraa duuba keessan, baagala keessan, oolmaa keessan isin haa eebbisu. Haati keenya qulqulleettii Dubree Maariyaamin dhadhu dookimaa isin argite akkuma guutte yaada laphee keessanii isiniif haa guuttu barsiisaa koo dhugaa. Waan dubbadhu wallaale isuma dhugaa jechuudha. Bara keessaniif ifa argaddaa barsiisaa. Guyyaa keessaniif milkaa'ina argaddaa. Galgala keessaniif boqonnaa argaddaa. Halkan keessaniif abjuu gaarii argaddaa. Hojii keessaniif eebba gaarii ittiin argaddaa. Barumsa keessaniif dandeettii gaarii kanuma caala irratti sillaasee uumaan keenya isiniif haa kennu dhugumatti. Karaa keessaniif karaa nagaa isiniif haa ta'u. Sammuu keessaniif ogummaa gaarii isiniif haa kennu sillaaseen kanuma caala irratti. Kaayyoo keessaniif obsa isiniif haa baay'isu. Deemsa keessaniif milkaa'ina. Gaafii isin gaafattan deebii guutuu isiniif haa kennu sillaasee uumaan keenya. Tajaajila keessaniif dibata gaarii isiniif haa kennu. Yaada keessaniif abdii gaarii isiniif haa kennu sillaaseen. Seenaa keessaniif mo'icha isiniif haa ta'u Waaqayyoon. Fiigicha keessaniif gonfoo isiniif haa ta'u. Deebii keessaniif ulfinna gaarii isiniif haa ta'u. Dhugumatti sillaaseen bara keessan jireenya keessan isiniif haa eebbisu. Akkuma lubbuu nama baay'ee ittiin oolfattani. Dhugumatti isin firii ittiin argattani barsiisaa keenya. Firii guddaa jechuudha. Lubbuu nama tokko ittiin baraaruu jechuun baay'ee isaa bakka namni akka salphaatti ilaaluu danda'a. Anaaf garuu dhugaan isiniin jedha. Du'ee tanan lammaffaa dhaladhe. Waaqayyoon bara keessan isin haa eebbisu. Kadhannaan qulqullootaa, kadhannaan tolootaa, kadhannaan wareegamtootaa, kadhannaan qulqulluu Giyoorgisii, kadhannaan Taklaa Imaanutii, kadhannaan Waadaa Araara Kidaana Birati, kadhannaan Arseemaa, kadhannaan tolootaa isin wajjiniin haa ta'u barsiisaa. Duraaf duuka keessan isin haa eegan isin haa tiksan. Hangafni ergamootaa qulqulluu Mikaa'eliin isin haa eegu. Kochoo isaatiin isin haa haguugu. Dhugumatti jecha isiniif dhabe. Ani nama eebbisu ta'eetii miti dhugaa dubbachuudhaaf. Foon koo dadhabaadha. Arraba koo cubbuudhaan hin oolaa guyyaa guutuu. Sillaaseen bara keessan isin haa eebbisu. Baay'een isin jaalladha. Baay'een isin kabaja. Ana caala irratti Kiristoosin isin naa jaallatu. Isinuu isin jaallate isin dhiphiseera. Ka iddoo kabajaa iddoo guddaa isiniif haa laatu dhugaa jedhu barsiisa. Dhugaa kana caala dubbachuu hin danda'u eebbifama. Dhugumatti lubbuu kootillee naaf baraartanii ofii kootiyyuu hangan ofirratti murteessuu ga'u dirasiin ga'a jechuudha. Garuu immoo lubbuu nama tokkoo qofa osoo hin taane lubbuu nama namaaf baraartanii jecha kanaan kanuma caala irratti immoo nu barsiifattanii nu gorfattanii dhugumatti nama daandii ishee sirrii kanatti itti cimeetoo dhaabbatu Waaqayyo gooftaan nu haa taasisu. Umrii nuuf dheeradhaa. Umurii maatu saalaa nuuf isiniif haa laatu. Eebbifamaadha. Barsiisaa koo dhugaa waan isinii ibsuun dhabee eebbifamaa. Nama biraa galchaa bakka fayyaan jalatti hin gadi bu'aa. Jalatti nuti hin dhageechisu garuu nan bu'aa. Qoy hin bu'in ishee qoy. Waaqayyo si haa eebbisu eebbifamii. Dhugaadha. Jechaan namatti hanqata dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e haalli barumsichaa baay'ee nama ajaa'iba. Seenaa nama baay'ee of keessaa qaba dhugaa dubbachuudhaaf namoota baay'ee karaarra jiran abdii kutatan kan abdii toru kan karaatti deebisuudha. Ani dhugaa dubbachuudhaaf keessa nama baay'ee kan jiru barumsichi akkuma itti ibsantu namaaf hin galle dhugaa dubbachuudhaaf barsiisaa keenya jecha isiniif hin qabnu Waaqayyo isin haa eebbisu.
obboleettii teenya kan immoo foloo nu taasisaa maatii waaqayyo dhugaa obboleettii teenya cimtuu walaloodhaan isaa ta'u yeroo hundaa dhugaa dubbachuudhaa fi gorsaa abbootiitiin illee eebba ishee kan argaa jirtu ameen jettanitti hundi keessan eebba isheen eebbisaa turte kana amma waanuma keessa isheetti wanti baay'een dhagahamee fi dubbachuu dadhabde malee dhugaa dubbachuuf obboleettii dhugaa kennaa addaa qabdudha kennaa eebbaa maaramee jechuudha kennaa addaa qabdi bakka dhugaa haadha siinqee lammaffaadha obseen jirti obseen gidduu kana bakka itti nu jalaa badden beeku obsee turte haati siinqee tokkoffaanii isheen kun immoo haadha siinqee lammaffaa jennaan nuti dhugaa obboleettii teenya tana hundi keessaniyyuu maatii waaqayyo asirratti argamtan kun foloo nuuf taasisa dhugaa yoo xiqqaate 250 fi isaa ol dafaaqa maatii waaqayyo dhugaa namni dhugaa waan barate yeroo laphee isaa keessatti dhaggeeffatee waan itti dhagahamu haala kanaan namaaf ibsu eessarraa akka ture haala kanaan yeroo namaaf ibsu barumsi sun akkam hagam akka nama qabbaneessu irraa argina jechuudha dhugaa waaqayyo sinaa eebbisu hunduma keessaniyyuu eebbifamaa jecha isiniif hin qabnu maatii waaqayyo kun waan addaadha dhugaa nyaata addaa nama barbaachisu dhugaa sagantaan kun kan jalqabe dhugaa dubbachuudhaa fi sa'aatii 3tti erga sa'aatii 3tti jalqabnee anamma ammaa asiin kaane dhugaa rabbi dubbachuudhaaf soominumayyuu bahee ni deemisaayyuu jechuudha waan dhugaa dubbachuuf kalee isaa nyaadhee nan hangayoonaa jira jechuudha isa waaqayyo argu soo kanaaf maalidha sagantichumti natti toleete jechuudha anitti yaadee miti akkuma tasaan sheernaa goonaan seenee sagantaa geggeessannaan anitti gore annaa sagantichi immoo isa gatanii deemanii miti jechuudha soorata kana fakkaatu nyaata barabaraa osoo nyaachaa jiru ishee foon koo har'a gabbachiistu yookaan immoo har'a qofa addunyaa kanarratti qofa na mul'istu nyaachuu waan hin barbaanne fanaan gayyunaa ture jechuudha dhugaa waan baay'ee natti toleef waan sagantichi baay'ee na gammachiiseef barumsa kutaa tokkoffaadhaa amma kutaa arfaffaatti kan nuti baranne walaloo baay'ee gidduu galchaa turre faarfannaa baay'een gidduu galaa ture diraamallee diraamaa ajaa'ibaa qabna turre diraamaa kutaa sadaffaa qabna turre sa'aatiin keenya waan nutti deemeefidha calqabdee karaatti kutuu isheetirra boru diraamaa kutaa sadaffaa kutaa addaati jira waan ta'eef obboleettii teenya siifuuni nuuf dhiyeessiti waan ta'eef namoonni asirratti argamtan kun hundi keessan iyyuu nu argamtu sagantaa keenya irratti argamaa yeroo hunda koottaa nu barsiifadhaa barsiisota keenya adaraa keessan siniin jenna dhugaa maatii waaqayyoo Magabba kilma kana kulkulu wajjin tokko magabba kilma kana kulkulu magabba kilma kana kulkulu wajjin tokko amin nageen jaalladha raarsumaan atiin kulkulitti dhufu marii ምግብsi argamu kadhannaan kulkulu taasiniif hawaayitu jaallatamtoota fi kabajamu የማርያም አፋች ወቅዮ ቦኒኮ gadin buusina nu harkaa maatii ol galchine nu harkaa gadin darbin siifu in buusin nama silaalan jira itti fufee maariyaam abbootiin koo faarfattoonni obboloowwan koo hafuura hundumti keessanuu akkam turtan akkam yeroo kana gidduu keessa namni nama galateeffamuu nama waaqummaa kan ta'e alfaa fi omeegaa jiraata barabaraa abbaa keenya yesus kiristoos badii balleessaa keenya sun irratti namaan hin dalaafamuu farjummaa isaatiin irra daddarbaa isaatiin yeroo kana daqiiqaa kana jidduun kan nu eegalan dhufin jaalladhi kabajni biraa makaraa teessoo saarii amratti ni gufuu qulqulloota haadha cubbamtoota kennaa fannoo jalaa guyyaa cimaa taateessee kan nu baate kan nuuf godaan ta'e isheefis ulfinni jaalalli kabajni haa ta'u bara amma biraatitti teessoosa kabajni waaqayyoon kan bittaa ta'amiit haadha keenya yaammannee qulqulloota dukkawwoota wareegamtoota kan biraa hin gannisu hundumaa fuyyuu kabajniif jaalalli bara amma biraatitti teessoosaan waaqayyoon isaanii akka bittaa ta'u akkasuma baga guyyaa abbaa keenya ta'e ilaalii nuti isin ga'e hammin bahuujeetti mugachicha egaa waan baay'ee dubbachuu sin barbaadu kanan keessa turee fi kanan karaa dhumaatitti dhufee dhugaa dubbachuudhaaf barumsa kana waqtii kana nan irra jiruu fi kan maatiin koo irra jiranii baay'ee kanatti dhaga'amee kadhanna keessanii na yaadadha jechuu kanan barbaadudha. Yeroo baay'ee umurii koo baay'ee xinnaa ta'een waggaa 14 yeroo ta'u karaa biyya arabaa deemee ture. Silqaa fi yemmuu karaa biyya arabaa imalu biyya Oman jettuun imalan. Haa ta'u malee jibinsa amantiin qabu maqaa abbaa ilmaa Hafuura Qulqulluus jedhamu hin beeku. Karaa abbaa kootiitiin abbaan koo baay'ee amantii isaatiin kan quba amantii isaatiin cimaa kan ta'e agana kan hin jedhamne. Yeroo karaa dhageenyatiin amantiin isaanii baay'ee gadi bu'aa fi warroota xaa'ootii aman jechuudha.
yaa ta'u malee sababa amantii kanaatiin maatiin koo yeroo baay'ee wal lolu. Maatii kootu waan shanaffaa isaaniitti. Obboleettiin koo immoo amantii isheetiin baay'ee cimtuu kan taateef amantii ofiitiin baay'ee kan wareegamtudha. Yaa ta'u malee yeroo tokko gammachuu maatii keenya keessatti argachaa hin turre. Yeroo baay'ee wal loluu sababa amantiitiin baay'ee wal dararuu baay'ee agana kan hin jedhamne ilmi namaa kan kwaanii maatii nama mana tokko keessa jiraachuudhis alagaanuu wanta akkasii kan walii yaadne maatiin keenya waliif yaada bakka yeroo hundumaa gaddaan kan guutamu. Haa ta'u malee akkasumatti iyyuu maatii kootirraa karaa biyya arabaa yeroo imaluyyuu jecha warra maatii kootii yeroo dhaga'u waa'ee gaarii waan nama gaddisiisu kan ta'udha. Abdii kan kutadhu yeroo baay'ee biyya ormaa keessatti qorichaan baay'eedhaan gisee lubbuu koon dabarsa isaan jidduutti jiraachuu hin barbaadu kanan jedhu walitti qabamanii obboleewwan koo tokko kaza silaadnoo ምናምን hin beeknu ture. Haa ta'u malee barachaa akkasuma wantoota tokko tokko waan jedhamu abdiin kan nama kutachiisu ture. Osoo akkas ta'u abbaan koo achiisochi iddoo yaani boota haadha harmeen kootii fi abbaan koo achi jira sana achiisochee deeme bakka loluuf dadhabanii deeme. Abbaan koo isa akka bu'e maalirra akka ta'e barbaanne hin dhabne jechuudha. Qacasaa dhufatee baala damooza nyaata damooza mangistii nyaata damooza saniin illee qabuu dadhabne cinqii baay'ee keessa turre dhagaa kanan jedhamne dadhabbii hedduu keessa turre bakka dhagaa abdii kutannu geenye. Haa ta'u turellee waaqayyo kan dursu hin jiru ta'e kana hundaayyuu kan naa raawwatee kan naaf godhee silatii wayii godhee silatii sana saadha koo qulqulleettee durboo maariyaamitti godhe. Silatii saniis tures abbaan kiyya akka argamu ta'e sababa damooza saniitiin iddoon inni itti jijjiirratee itti argamu ta'e hin argame. Sosanuma ta'ee maluma kana keessa kara biyyaa deebi'ee na dhukkube baay'ee dhukkubsadhee dhukkuba ganan jedhamne nan gale kara biyyaa. Iddoon kara biyyaatitti galus maatiin koo sanuma uumaa jijjiiraman agarsiisa. Ammas jecha sagalee waaqayyo baradha hundumtuyyuu bishaanitti ergatee galabatame bakka uumaa tokko akka nabdii kutadhus na taasisa. Karaa obboleewwan koo bakka obboleewwan koo walitti baay'atee fakkaata dhasa barsiisa. Anaaf ciminsa kan qabu sistiriidha ishee guddoodha. Isheen immoo gaa'ilaan baatee jirtu jechuudha. Bakka isaan jidduutti osoo nuti akkana jirru walitti kaatu wal qalaqqatu maal jedhu bakka. Kana keessa xaawutii xaawusasan jedhe maatiin keenya bakka isaaniif nama hunuu hin jilbeeffadhu hin jedhamu bakka karama amantii kanaatitti goree kanaaf qoramtaa kanaaf maali taataa jedhu bakka ani amantii keessan hin jilbeeffadhuuf darbee lubbuun koo darbu malee hin jechaanii ture. Maatiin keessa sababbii saniitiin bakka haati kootis natti garaa jabaachuu jalqabde. Obbolaan koo waan kiyya sana irratti ka'uu jalqabe sababa amantii kanaatiin kan ta'e. Obbolaan koo bakka baay'ee akka dhukkubsadhe tsabala yeroo deemu inni gadhu shunquruu Mikaa'el deeme ture. Gadaamii shunquruu Mikaa'el kan beektuun hin beektan Addis Ababa jetti. Bakka lubbuun koo jiruu fi du'a jidduu ture. Obboleessi kiyya hangafaa tokko si hawwallaa sitti si kennee si biraa deemna bakka ati kana booda chaansii hin qabdu maatiin keenya siin jedhe ittiin gortu akkamitti si fayyisne waa hin dhataman tokko yeroo hunda waaqa waaqeffatu waa hin dhataman tokkotti si fayyisa jechaa turan. Haa ta'u malee yoon jiraadhes kan waaqayyooti yoon hin du'es kan waaqayyooti biyyoon lubbuun koo biyyoorraa dhalate biyyootti deebi'e. Abdiin kutadhu seenaa koo kan jijjiiru waaqayyoon jedhe. Haa ta'u malee obbolaa kee kanaan ammas waliin taanu abada waliin taanu bakka wantoota garaagaraatti irra kan ta'e waliin taanu afaan keenya waliin ta'uu maaliin jiru isaan irra kan safaree jiru daabiloosii. Waa'ee waaqayyoon beekanii bakka kan hin jilbeeffataniif kan waaqeffatan eenyudha
Daabiloos waaqessuu jechuudha. Xaawwatii jedhamu san. Yeroo anaaf sisteriin tan hunda keessa iyyuu baanee jirra. Isheenis akkuma namni qoramtee jirti. Akkasuma ta'ee faasigaadhaa dirqama galuun qaba waan ta'eef kan dhufe arabaas dhufnaan achi deeme waan ta'eef dirqama gara maatii deebi'ee gara maatii yeroo deebi'u akkasuma ta'ee nan maradhe. Jiraa miti maraatu kan jedhamu tokko xabalaa galee maradhe. Kaasa waan isin waaqeffattanii erga xabala turte erga akkana taate akkamitti si fayyisuu deebitee maraattu taate. Jecha haamilee koo cabsaatu. Yaa ta'uyyuu malee waan qixxoonatti ture keessa nama dhooggatu jedhanii obboleettiin koo sun haamilee naaf taatee na kakaastee jibinsa naaf kennaa turte. Sun hundumtuu ta'eyyuu waaqayyo wanti dadhabamu hin jiru. Shankoraa Yohaannis namni beeku hin jiru. Abbootiin keenya Shankoraa Yohaannis deemnee yaada daakuu tokko wajjin galannu Finfinnee Sillaaseef haa ta'u. Qorumsa keessa jabinsis qabaachuu baadhu cubbamtus ta'u. Achitti wanti hundumaayyuu fayyee qulqullaa'e galanni Finfinnee Sillaaseef haa ta'u fayyee qulqullaa'e ga'e. Ammas immoo akkasuma karaa maatii kootiitti deebi'ee baadiyyaadha maatiin koo jiddu galeessa baadiyyaa akkasiin jedhamu. Gaafa deebi'u obbolaan koo tokko fuudhe. Inni xiqqaanaa gadi fuudhe. Gaafa obbolaan koo fuudhu gaafa sana ni garuu waan maatii kootiin biran turredhe umurii koo gabaabaadha namni maatii koo biraa deebinaanis dhibeedhanii nan deebi'ee waa isaanii waan nu baddee qabu tokko hin jiru. Mana kanatti na galchuu diddi kanaafuyyuu ishiin asii du'uu qabdi. Jiree obbolaan keenya najjeesuu obbulichi waan itti dhaladhe sababa maatiin kiyyaa obboleessa kiyya san galchuu dandeenyu najjeesuudhaaf bakka garuu suruma haduutu ishiin jedhee obbolaan kiyya lamaan irratti ka'e inni nan gafatee fi inni na quxusu ani jidduu isaanii jira. Amma wanni ani beeku tokko hin jiru. Wanni homaa tokko hin beeku jechuun kiyya hin jira. Ajjeesnaa galagala jechaa turan isaan jechuudha. Waliin mari'atanii isaan irra kan jiru garuu itti ilaalu daabiloositu irra jira. Kazaan wanni tokko hin beeku. Waan beeku tokko hin jiru jechuun kiyya hin jira. Kaza beera akkan ta'amee jira waan ta'eef iyyuu addaarra kanas buluun qabdu asii deeminaan jira. Isnaa eessan deema maalan beekama akkamitti deema yeroo hin jiruun. Ammas ni yaadadha. Guyyaan kun guyyaa 23. Guyyaan kun immoo guyyaa 23 yoo ta'u guyyaan isaa kamisa. Fuuldura isaatiitti immoo qophii wayiitii fi marmaraa deemuudhaaf biyya zaawatitti deebi'uudhaaf fi kiliyee fuulduratti hin jira. Isa duraatis immoo yaadni tokko naas akka wuddii biyya araba deebi'uudhaaf bakka teelee hin jedhe waan biraa tokko hin dubbanne. Najjeestus harka kee keessa na jiraachisu harka koo keessa har'a na bulchitus najjeesus isaa obbolaawwan kee kun garanaa kun cubee gootee kun waan numa qabate najjeesuu dusaan waaqayyoon homaan dadhabu obbolaawwan kuusan narraa tasgabbeessee lubbuun keessuun Bayti Giyoorgis keessatti galiyee lubbuun keessuun baraaramee darbee jira. Galanni Finfinnee Waaqoof haa ta'u. Isaan biras darbee taree darbee jira. Gaafan kan hundumaayyuu darbu amma deemee qaama wanti hojjechiisuudhaaf ammas biyya araba deebi'uudhaaf fi meedikaala irratti kufe. Meedikaala kana immoo guyyaan kufu guyyaa Mikaelaati. Kaza guyyaa Mikaela asiin qorumsinitti baay'atee jira. Biyya kana keessa akkamittiin deemu qaba. Karoo hundaanuyyuu qorumsinitti baay'atee lubbuu koo baasuun qabadhee mirkaneesse bakka ofirratti injifannoo fudhadhee qoricha hin jira. Qoricha ogaasanitti fakkaate mana keenya keessa. Daanoo maal akka jedhamu mana akkasitti geeruu hin beeku. Kutannoodhanii mana cufadhee galee karaa manaatitti jechuudha. Mucayyoon kiyyaa kan guddisanii tokko hin jirti kutadhee galee shakkillee hin qabani. Dhuguu bakka kutadhee dhuguudhaaf abdii kutadhee lubbuu koon balleessa yeroo jedhu waaqayyoon sababa nuuf qaba lafa kanarratti jechuudha. Atumtuyyuu abdiin kutadhee jire waaqayyoon akka abdii hin kutanne si godha. Dhuguudhaaf qopheeffadhee ana zigichi godhadhee balbala cufee akkam akka shakkite hin buusanii mucayyoon sun lubbuu koo baraarte. Galanni Finfinnee Waaqoof haa ta'u.
lubbuun kiyya sunis baraaramee jira. Har'as garuu san hunda keessa darbee marmaraa sanis darbee karaa biyya Arabaatitti adeemee jira. Achis ta'ee asirrattis qorumsi baay'ee natti baay'achaa jira. Taa'amiin irra jiru kanarratti karaa garaa garaatiin qorumsa guddaa keessa hin jira. Qorumsa kana keessa akkuma kaleessaa obboleewwan koo harkaa maatii koo harkaa na baasetti har'as immoo qorumsa kana keessa si haa baasu. Jabaadhu obsa Iyyoobiif kenne isiniif haa kennaan jedhaadha. Obboleewwan kiyya immoo yinii kan kanaan na caalaa qoramtan isin jirtu karaa maatii keessaniittis immoo karaa biyya Arabaatittis immoo yinii jabaadha. Qorumsi lagiseedha fi hin dabarraa hin injifannaa. Yooma nuti ijoolleen tawaahidoo yuun injifannaa amantii qabaachuudha. Inni akkasii obboleewwan koo kadhannaa keessan na yaadadhaadha. Ammas qorumsa jabaa ganan jedhamne keessan jira. Akkasuma akkuma kaleessa waaqayyoon qorumsa keessaa na dabarse har'as immoo qorumsa kana keessa akka na baasuuf kadhannaa keessan na yaadadhaa hin jedha. Kanuma yaadannoo koo isaanii na uffachaa eebbifama. Hunduma keessan waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu. Na obboleetti koo ani obboleeyyan kiyya yoo akkas rakkoo keessatti galanii argu dubbachuu hin danda'u. Akka ani ijoollee warra ollaati irratti jabaadhu sanii miti. Gara namoonni dhufu garaan koo baay'ee tokko na borcamannaa yoo tasgabbaa'e addatti imoo hin qabda miti. Yoo imoo qabaatte imoo keetiin si haasofsiise imoodhaan yoo naa bilbiluu dandeesse imoo kee yoo naa keesse keessaan si haasofsiisa. Waaqayyoon maatii kee hundumaayyuu rakkoo kana keessaa baase sis rakkoo kana keessaa baase hanga ammaa si eegee si utubee asii si ga'e gara fuulduraallee immoo sirriitti si eegee si utubee rakkoo guddaa amma sitti dhufe kana keessaa si baase akka galateeffattu nu hunduyyuu sababa kee waaqayyoon akka galateeffannu nu haa taasisu. Dhiifama kan namoota miti miira keessa galla dhiifama naa godhaa. እሺ መምህር ማርያም እናቴ ኤርጊፍ ኢሞኬ ኤርጊፍ ኬሳኒ ኩን ኬሰንልሽ እሺ መምህር ዳኒ አሉ ዳቆን ጅርቱ ይራባሲሳ አለው ይቀጥሉ ማላን ትውፋ በርሲሳ ማላን ጀት ወንተ ከነ ረት ደበሉን ባጭ መሩ ጋዋ ቀዩ በርሳ ወንጃቻ ጥረን ድረቲ ኡምና ወለምት ታ garuu jecha tokkoon dubbadha shi jalatti naa barreessitu hundi keessan jecha kana yoo sii danda'ame immoo hin barreeffattu jecha kana obboloonni abdii kuttanii barsiisaan haala ajaa'ibaatiin akka nuuf galutti nuuf barreessaniiru nuuf dubbisaniiru nu barsiisaniiru waan ta'u garuu yaadachuu qabdan seexanni abdii qaba sinin gaaffaa jalatti naa barreessitu seexanni abdii qaba seexanni abdii qaba seexan tasfaallee hunde seexanni abdii ni qaba seexanni abdii ni qaba nuun nu kuffisuudhaaf immoo hubadhaa sirriitti hubadhaa nuun nu kuffisuudhaaf nuun amantaa keessaa nu baasuudhaaf nuun nu ajjeesuudhaaf immoo abdiin kutataa seexanni nuun naari'uudhaaf nuun gara boollaatti nu geessuudhaaf abdiin kutataa ish kana qabadhaa nuti ijoolleen Kiristoos abdii qabna moo hin qabnu nuti ijoolleen Kiristoos nuti ijoolleen Waaqayyo abdii qabna moo hin qabnu jeneraalii gaafa beekumu jechuudha qabna moo hin qabnu abdii qabna moo hin qabnu nuti Waaqayyo isin abbisu yaalaa jirra waan ta'eef mootummaa Waaqayyoo abdii wangeela Iyesuus Kiristoos asii gadi abboonni keenya gaafa nuufi kan abdiin maalidha gaafa jedhanii mootummaa Waaqayyooti abdiin maalidha gaafa jedhanii
abdiin mataa isheeti. Abdiin maalidha gaafa jedhanii wangeelaa. Abdiin gaafa jedhan wangeelli sun Iyesuus Kiristoosidha. Ijoollee Waaqayyoo Iyesuus Kiristoosiin koo ani akka warra xiqqootaa hin qabnetti isinin dhiisu jedhee abdii kan nuuf gale qorumsa hagam yoo baay'ateyyuu keessa darbuu dandeenya obboloota. Ani gorsa barsiisaa irratti isiniif dabaluu miti. Keessi kiyya garuu dubbadhu waan naan jedheefan dubbadha. Sila dadhabaan ture dhugaa. Obboloonni keenya gaafa isaan dubbatan keessi koo dhiigaa ture. Kiristaanummaan keenya abdiidha mataa isaati. Ijoollee Waaqayyoo obboloonni abdii kutattanii sagalee Waaqayyoo wangeela dubbisaa yeroo hundumaa adaraa keessa. Sagalee Waaqayyoo irraatiin fagaatiin adaraa keessa. Abboota yaadadhaa adaraa keessan. Kiristaanummaan namoota addunyaa kanarraati addadha. Kitaaba gaafa dubbistan ijoollee Waaqayyoo of argattu. Namni kitaaba dubbise of argata adaraa keessa. Wangeela Luqaas boqonnaa 12 gubbaarratti dhiphatinaa nuun jedha. Namni gaafa dhiphatu abdii kutaa ijoollee Waaqayyoo dhiphatina jireenya keessan keessatti atti canaku. Wangeela Maatewos boqonnaa 6 gubbaarrattis lakkoofsa 30 kaasanii gaafa dubbistanii maal nuun jedhaa? Simbirroota samii ilaalaa jedha. Simbirroota samii beektu? Simbirroo gadi ba'aa ilaalaa gaafa dhiphattan. Gadi baate simbirroo ilaalaa gaafa abdii kutattan ijoollee Waaqayyoo. Simbirrooni caluma jettee tolii gadi fiigaa olti bar. Garuu nyaachaa olti dhugaa olti Waaqayyoo isheen dhorkatu. Gooftaan keenya amanamaan akkas nuun jedhalaa. Waaqni keessanii simbirroota ni sooraa jedhalaa. Waaqni kun waaqa simbirroolee akka hin taane hubadhaa. Eeyyee uumeera garuu simbirroonni mootummaa Waaqayyoo galuudhaaf hin uumamne. አምላካችሁ ወፎችን ይመግባልና አምላካቸውም አልተባለም አምላካችሁ ነው የተባለው። ዋቅኒ ኬሰን ዋቀ ኬኛ ጆሌ ዋቀዮ ሲምብሮኒ ዋቅኒ ኬኛ ኢሳን ሶሮ ዋቅኒ ኬኛ ሞከምትን ሶሩ ያው አዱኛን ኩን ዲፕንሽ ቡኔስ ባኔስ ኛቹ ዱጉ ፊ ከንከናናለቲ ዲፕኒ ኬኛ ሞቱማ ዋቀዮቲ ፈታው ነው እንጀ በመጀመሪያ ግን በመንግስቱና በጽድቁ ተጨነቁላል አመኑቲ ወልጀ ደበርስኔ ማሊፍ ዲጳና ጋፋ ጀተኒ ቶኮፋ ማሊፍ ዲጳና ካዮ ጅሬኛቱ ሂኮሼ ቶለርካን ኑዳዳይ ጅሬኛ ኬሰን ኬሰት ጋፊወን ጉርጉዶ አፍሮፍ ጋፈዳ ጆሌ ዋቀዮ ጋፊወን ጉርጉዶ ከናፍ ዴቢኒሳ ዋቀዮዳ ቶኮፋ ኤኝቱ ነፊድ ዴቢኒሳ ዋቀቱ ነፊድ ዴቢኒሳ ዋቀዳ ኑቲ ኤቲስቶታ ራቲ አደ ከን ባኑ deebii kana Waaqayyoon waan deebisnuufidha. Eenyutu na fide? Waaqayyoodha. Eenyutu na uume? Waaqayyoodha. Tokkoffaadha kun. Lammaffaa maaliif na fide? Akkan isa galateeffadhuun. Akkan Waaqayyoon galateeffadhuuf. Amma obboleettiin keenya dubbachaa kan turte qormaanni kun mana ishee keessa ture jechuudha. Warri kaan Waaqayyoon galateeffatu isheen immoo Waaqayyoon galateeffatti. Waaqayyo sin dhiisu obboleettii koo. Inni dhiphatini abdiin kutatin. Yoo dhiphatte abdii kutannaatti si geessa waan ta'eef. Barriin dhiphinaa barri abdii kutannaa namaaf bana waan ta'eef. Kanaafuu galateeffachuudhaaf uumamne yeroo dhiphinaas galateeffachuu qabna. Yeroo gaarummaas yeroo gaariis yeroo hundumaayyuu galateeffachuu qabna. Galateeffannaan nu harkaati baduu hin qabu jechuudha. Kanaafuu kanan dhufe kanaafidha. Objektiiviin atti muumirraati adda bahuu hin qabu jechuudhaan. Hubadhaa. Inni sadaffaan immoo maaliifan jiraadhaa? Amma yeroo baay'ee nu kan nu kufnu gaaffii kanarrattidha. Ani maaliifan jiraadha? Sa'aatiin 24 maaliif naaf kenname? Deebii kana yeroo hunda yoo ofiif deebisne dhiphinni hin jiru ijoollee Waaqayyoo. Abdii kutannaan isin jiru maaliifan uumame? Ani Waaqayyoon waaqessuufidha. Waaqayyoon immoo yoo ani boolla du'aa keessaa deeme iyyuu inni na wajjin jira jedha. Hubadhaa. እግዚአብሔር እረኛዬ ነው የሚያሳጣኝም የለም በለመለመ መስክ ያሳድረኛል በሞት ጥላ መካከል እንኳን ብሄድ እርሱ ከኔ ጋር ነውና እኔ ሞትን አልፈራም ዱአ ኬሰ ይወንደም ይውበጣ ጆለ ዋቅኑቲ ክርስቲያኖ ተደላ ዱአ ኬሰ ይወጅራኔ ዱአ ኬሰ ቦለ ዱአ ኬሰ ይወደም ነዩ ዋቀዮኑን ገዲሱን ኢሶላ ኦቦሌቲ ኬኛ ዋቀዮን ዋቀበቴፊ
boolla du'aa keessa darbiteetti obboleettiin keenya. Boolla du'aa keessa ishee dabarseera Waaqayyo. Waaqayyo keenya barreeffa keenya maqaa keenyaan kan waamudha. Alaazaarin yaadadha. Alaazaar guyyaa afurii fi awwaalame. Alaazaarin eessatti awwaaltanii gaafa jedhamu Alaazaar inni koo cinca'eera gara isaa hin deemin yaa gooftaa jetteeni Maariyaamin. Namoonni baay'een cincooftee taasiin jedhu obboleettii obboleessi. Ati hin fayyaddu siin jedhula. Yaa gooftaa gara ishee hin deemin siin jedhula. Waaqayyoon iyyuu sirraa dhorku namoonni baay'een. Garuu Waaqayyo reeffa guyyaa afurii yaa reeffa nana jenneen Alaazaar jedha. Waaqayyo reeffa keenya illee maqaa keenyaatiin nu waama. Ijoollee Waaqayyo hin sodaatinaa hin dhiphatinaa. Abdiis hin kutatinaa. Yoo duutees yoo jiraattes ati kan Kiristoosidha. Kiristoos isa dhugaa sana qabachuudha garuu inni sirriin jechuudha. Isa samii fi lafa kana uume laa. Nama hin dhabe jettees inni yaadde inni nama ta'ee sii dhufeera laa. Har'a namni fakkeenya namaaf ta'u hin jiru ijoollee Waaqayyo. Akkasitti hin dhiphatin inni maaliif nama ta'ee sii dhufeera. Matsaaguu yaadattu nama hin qabu jedhe. Kiristoos nama ta'ee dhufeef ka'i deemi jedheen. Ka'i deemi siin jedha jireenya kee keessaati. Dhiphina kee kana keessaati ka'i deemi siin jedha Kiristoos. Laphee qulqulluutti of kenne laa. Maaliif akka jiraattu garuu beeke laa. Maaliif jireenyi kiyya maaliif? Ani fooqii ijaaruudhaaf, ani addunyaa kana bituudhaaf hin jiraadhu. Sa'aatii 24 abbaan keenya Abrahaam addunyaa kana irratti gaafa jiraachaa ture. Umurii keessummummaa godoo buufateetu deemaa ture. Mana gaarii hin qabu Abrahaam. Fira Waaqayyoo kan ta'e. Fagoottis Waaqayyoon kan arge gooftaan keenya ragaa kan ba'eef. Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 35-58 kaasanii gaafa dubbistan. Abrahaam qaneen maayitti manye ayyem dessaalee ilaal. Abrahaam guyyaa koo arguu barbaade argees ni gammade nu jedha. Guyyaa Waaqayyoo arguu barbaaddu eeyyee addunyaa kanaaf keessummummaa addunyaa kanaaf keessummaa ta'a. Nuti yeroo baay'ee addunyaa kana keessa gaafa jiraannu addunyaa kana keessa akka waan waggaa baay'ee jiraannutti waan yaannuuf ni dhiphanna abdii kutanna. Ijoollee Waaqayyo addunyaa kanaaf nuti keessummootadha. Hagam akka jiraannu hin beeknu. Guyyaan hin fayyina har'a ka jedhame maaliif isin fakkaata? Guyyaatti duunu hin beeknu jechuudha. Qophaa'aa taa'aa nuun jedhe. Hattuun akkamittiin akkasinitti dhuftu hin beektani jedhe laa. Namni qophaa'ee taa'uun abdiin kutatu. Amma rakkoon keenya maaliif abdii kutannaa yoo jettanii qophoofnee taa'an jiru jechuudha. Kanammoo walitti himuu qabna ijoollee Waaqayyoo. Wal gorsachuu qabna kanammoo. Abdii isin buusuuf osoo hin taane kana caalaayyuu akka sirreessa akka jiraattaniif abdii isinitti horuu qabna. Abdiin manni kiristaanaa tawaahidoo isinitti himtu immoo mana kee kana sii guutaa miti. Mana kee sirreeffadhu. Mana kee qarshii sii guutaa miti. Qarshii kee mana kiristaanaaf kenni siin jetti. Ati hin deemta gara Waaqayyoo ati keessummaadhaa siin jetti. Eeyyee nuti keessummootadha ijoollee Waaqayyoo. Barattoonni gooftaa 12 ciisanii hin boqonne ciisanii hin duune. Albeedhaan gorra'amanii du'an. Kiristaanummaan jireenya fannooti ijoollee Waaqayyoo. Addunyaa kanarra gaafa jiraannu akka warra ormaatti miti. Nuti ka jiraannu. Jireenyis duutis nuufi Kiristoosidha. Kiristoosii lubbuu isaa dabarsee nuuf kenne bara akkamittiin hin dhiphatta obboleessa obboleetti koo. Abdiin kee Kiristoosidha bara. Hinde ijoollee Waaqayyoo akkamittiin ta'a kun? Abbaa Phaagumiis jedhamu abbaa tokkotu jira. Abbaan kuni daa'imman arganii fagootti. Daa'immanwan kun taphachaa jiru nuun jedha. Adeeman. Daa'imoonni kun maal jedhu? Tokko keessaa bahee jiru. Ani የሚወደኝን እጠላዋለሁ የሚጠላኝን ደግሞ እወደዋለሁ አለ። እንዴ ምን ማለት ነው? kun maal jechuudha? Abbaan kun laphee isaanii reebaa boo'icha mimmaanii guddaa buusaa gara mana isaaniitti galan nuun jedha. Barattoonni abbaa Phaagumiis arganii yaa abbaa maal taate? Maaliif akkas boossaa? Wanti akkas boo'isu maalidha jedhanii gaafatan. Yeroo kana abbaan kun Waaqayyo na barsiisee ijoollee koo. Kanaan dura barachaa hin ture har'a garuu baradheeraa jedhan. Yeroo kanatti maal barattani mee jedhan. Yaa ijoollee koo daa'ima kana bukkee deemeen kana jaallatu nan jibbaa isa jibbu immoo nan jaalladha jechaa taphachaa turanii. Isaaniif taphadha anaaf garuu jireenya naaf ta'e jedhan. Ijoollee Waaqayyo har'a nuni isa nu jaallatu fannoo irratti isa nuuf fannifame jibbaan jirru nuti jireenya keenyaan isa nu jaallatu. Tiksee amanamaa foon isaa kan nuuf kenne nyaata. Dhiiga isaa kan nuuf kenne dhugaatii.
nuti jibbaa hin jirru jireenya keenyaan. Yaa Waaqayyo maalan si godhe jennee hin beennu. Yaa Waaqayyo maaliifini jenne abdii irratti kutannee hin beennu ijoollee Waaqayyo. Abdii kutannaan Waaqayyo irratti cubbuudha kun adaraa abdiin kutatinaa ijoollee Waaqayyo. Deebi'aa abdii kutannaa keessaati. Abdiin kutatinaa bakka. Abdiin keessanii isumadha Waaqayyo madhaoti. Abdii kutachuu jechuun Waaqayyoon dhiisuu jechuudha waan ta'eef abdiin kutatinaa. Haga dhumaatti dhaabbadha. Kanaafuu abbaan kuni seexana isa na jibbu immoo maalan godha? Nan jaalladhaa jedhan. Hubadhaa dhugaadha nuti seexana jaallachaa oollaa hojii keenyaan. Nuti hojii keenyaanii seexana jaallachaa oolla. Akkamittiin? Obboleessa keenya ari'achaa oolla, obboleettii keenya ari'achaa oolla. Sanyummaa gandummaa keessa oolla. Kun seexana jaallachuudha. Afaaniin immoo Waaqayyoon waaqessinaa. Jireenya akkasii keessaa ba'uu qabna. Mana keenya qulqulleeffachuu qabna ijoollee Waaqayyo. Mana qulqulleeffachuu qabna. Manni keenya qulqullaa'uu qaba. Seexanni laphee keenya irratti kosii gatuu hin qabu ijoollee Waaqayyo. Kosii gatuu hin qabu. Addunyaan kosiidha. Laphee keenya irratti kosii gataa oolti. Meemmee barrii keessan duratti osoo namni tokko kosii gate, osoo namni tokko dhoqqee gate, osoo namni tokko fincaa'e hin jaallattu ijoollee Waaqayyo. Seexanni garuu laphee keenya irratti, seexanni garuu jireenya keenya keessatti gaafa taphatu maaliif nutti hin dhagahamu? Maaliif hin aarru? Isa nu jibbu maaf jalaa qabna? Isa nu jaallatuuf maaliif hin amanamnu? Hanga dhumaatti ijoollee Waaqayyo. Nuti kiristaanotadha. Addunyaan kun kan keenyaa miti. Jaallattanis jibbitanis Kiristoos jedheera. በዓለም ሳላችሁ መከራ አለባችሁ። ዓለም እኔን አልተቀበለችም እናንተንም አትቀበልም። ነገር ግን ትጉ፣ ጸልዩ፣ እስከ መጨረሻ ጽኑ። እስከ መጨረሻ የጸና እርሱ ይድናል ነው ተባልነው ክርስቲያኖች። እስከ መጨረሻ መጽናት ነው። ፍሮን ኬኛ ነው ጅቡረ እንደው ኦቦሌቲ ኬኛ ራበዳ ይሄ ነው ጅቡረ እንደው በቃ አይስ ሞጂቦቹን እርግና እባካችሁ በርሲሳ ሰገሌን ኬሳን አበት በርሲስ ሰገሌን ኬሳን በቃ ሲምብሮኒ ጎተራ እንቀብቱ እንበትና ዋይ ወንተው እንዳት በቃ ዋቀየ ስንጅራች ሰበቃ ስንጅራችስ እጆሌ ዋቀዩ ቢሻን ኤርትራ ፉለ ኬሰን ጅራችሁ ደንዳ ዱዱበ ኬሰን ፈርዴን ፈርዖን ሎልቶን ፈርዖን ኢሲን አሪው ደንዳ ሀራስ ጅሬኛ ዱኛ ኩን አከነት ሲንብሱ ደንደስ ገሩን ንበትና ኬስ ደርቤ ቶላ አብዲዳን ኬስ ደርባ ዋቀዮ ሙሴ ስኒፍካስ ሀራ ሙሴን ኬሰን ወንጌላ ዋቀዮት ሀራ ሙሴን ኬሰን ክርስቶስ ሀራ ሙሴን ኬሰን መነ ክርስቲያና ደላ አጌፈዳ ወንተ ሙሴን ስኒንጀ የሮ ከና ወንተ ኢሲን ኢብሱ ዋቀዮ ቢሻን ሰነ ገርገር ኩቴ ኢሲን ጨስ ኢሲን ገሩ አመና አመኒ መሌ ኢንሶዳትን ደረክታ ኢመን ጃትፍራ ዱበርቲtti jaradame dubartiin kuni waggaa 12 abdii kutattee turte garuu isa dhumaarratti abdiin kutannela deemee yooni uffata Kiristoosin tuqee nan fayya jettela uffanni Kiristoos mana kiristaanaa ijoollee Waaqayyo warra uffanni Kiristoos fannoo lubootaadha uffanni Kiristoos mana kiristaanaa keessa deemanii barrii isaa dhungachuudha girgiddaa isaa dhungachuudha uffata Kiristoosidha manni kiristaanaa keenya achi deemaati boqodhaa ijoollee Waaqayyo boqochuu barbaadu gara mana kiristaanaa deema yoo gara mana kiristaanaa hin deemne mana keessan fakkii qulqulluu fuuldura dhaabbadhaati bo'a yaa Waaqayyo jedha boo'icha Yaaqoob boo'icha abbaa keenya Phexrosiif laattanaaf laadhu jedha yaa Waaqayyo malaphee koo cabsi jedha gara isaatti bo'a bakka inni Waaqayyoon dandaala isaaf of kenna maaliifan jiraadha kan jedhu deebi'uuf deebisaa turtosidha isin kan jiraattan addunyaa kanarratti daldaltanii bu'aa buusuu miti isin keessummaadha bakka keessummaa keessan beekaa isa booda arfafaan eessan deemaa jedha wadeet edaallo wadeet no meedoo ni yaa'u lubbuun koo garam deemti har'a galgala oodiitti godhaa lubbuu keessan ya lubbuu koo har'a eessa oolte maasaa eenyu keessa oolte maasaa Kiristoos moo maasaa seexanaa keessa oolte bakka sirbaa moo bakka faaruu oolte bakka waree moo bakka wangeelaa oolte nama rabsaa moo nama eebbisaa oolte jedhaati lubbuu keessan galgala gaafadhaa gaafa raftan isa booda Waaqayyoon sirreessa jedhaati moo Waaqayyoon gaafadhaa ijoollee Waaqayyo akkas gootanii guyyaa Kiristoos dhufutti isin mirga isaa dhaabbattu addunyaan kun nuuf hin taatu bakka addunyaan kun kan kiristaanotaa miti addunyaan kun addunyaa dhiphinaati adaraa keessan kellaan Iyyaarikoo isin fuuldura dhaabbachuu danda'a kellaa Iyyaarikoo taabota qulqulluudhaan si'a torba naannaa ፍጹም ፍቅር ኑራችሁ si'a torba jechuun guutuu jechuudha amantii guutuu qabaadhaa kellaa Iyyaarikoo sanan kuffistu laasin
kellaa Iyyaarikoo kuffistanii seexanan jireenya keessan keessatti, seexana naannoo keessanitti, seexana maatii keessan keessa jiru sana buqqisuu dandeessu። እንደዚህ አይነት ወገን ደግሞ የሚሆነው በጾምና በጸሎት ብቻ ነው ወገኖች። እንደዚህ አይነት መንፈስ ክፉ መንፈስ በቤተሰቦቻችን በውስጣችን ካለ በጾምና በጸሎት ከልባችሁ ወደ እግዚአብሔር ጸልዩ። እግዚአብሔር አባታችን ነው። እግዚአብሔር አምላካችን ነው። እግዚአብሔር ወዳጃችን ነው። እግዚአብሔር የሩቅ አምላክ አይደለም። waaqayyo waaqa fagoo miti. nutti dhiyoodhanne abbaa keenya laa. yaa abbaa keenyaa jedha. kadhadhaa jedhee miti inni mataamsa. yaa abbaa keenyaa, yaa gooftaa keenyaa jedhaa nuun hin jenne. ijoollee waaqayyo abbaa keessan akkamittiin sodaattu isin? abbaa keessan itti maddaa galgala lagaletti iyyaa itti bo'a. እንዴ አባት አላችሁ እኮ እናንተ ጎባዳ አይደላችሁም። እንደ ብሉይ ኪዳን የሩቅ አምላክ አይደለም እኮ አምላካችን። ስጋዬን ብሉ እኮ ነው ያለን። ፎንቆኛ አጣ ጀደ በራከምት ነብድ ኩተቱ ዋቀ ፎን ኢሳስኒፍ ከን ሜሚያድ ኬሰን ፎንሽ ስኒፍ ላቲ ሜሚያባን ኬሰን ፎን ኢሳስኒፍ ላታ ሜሚዮ ብሎኒ ኬሰን ፎን ኢሳስኒፍ ላቱ በፍጹም ሜሚያድ ኬሰን ስኒፍ ዱቴቲ ሃድዩ ጀልቀበ ኦፍ ባፍቲ ዋቀዮ ጎፍታን ገሩ ፈኖረቲ ልቡሳን ውላቴ እውነተኛ አምላክ ስለሆነ እውነተኛ እረኛ ስለሆነ እረኛችን እሱ ነው። ይጠብቀናል። የሚጠብቀን አይተኛ አንቀላፋ። ትጉ እረኛችን ነው ወገኖቼ። እኛ ነው እንጂ ተንቀላፋን ንቱረፌ መለ እንረፍና waaqayyoon wajjin jirala nuti immoo isa wajjin jiraachuu qabna. አደራ keessan በእምነት ጽኑ። ijoollee sana yaadadha. ሶስቱ ህፃናት አናንያ፣ አዛርያ፣ ሚሳኤል እስከ መጨረሻ በባዕድ ሀገር እኛ አንተ ባቆምከው ምስል አንሰግድም፣ በእውነት አምላካችን ባድነን እንኳ በፍጹም አንሰግድም አሉት። ጎፍታን ኬኛ ኑን ፈይሶ ዮተ ይሁን ጀነላ እኒ ፈደሳ ተኤ ይወዱን እዩ ጀቻቸው ዋቀዮ ኬኛ ፈይሳል አዳኝ እግዚአብሔር ነው። ያለ እግዚአብሔር ማንም ማዳን አይችልም። የሆኑ ፈይሱ ባተዩ ዋነት አብዴፊን ሰገንዱ በቃ ኦቦሌቲን ኬኛ ስለከነ ጎተላ እሺን ፈከኛ ሰለስቱ ደቂቂት ዱጋ ዋቀዮ ሲያይብሱ አይዞን እናቴ እግዚአብሔር ከዚህ በላይ ደግሞ እንዳይፈትንሽ ጸልይ። ተረድ ገረ waaqayyo ትቦይ ijoollee sadan kana yaadadhu. eebbisaan akka sirra bulu ergamaa qulqulluu Gabri'eel si bukkee jirala. abidda sirratti boba'u sirra dhaamsu jirala. amma dhumaatti fiigi. abiddi amma sirratti boba'utti fiigila. ijoollee waaqayyo irratti ko abiddiin boba'aneem. salastu daqiiqatti ko abiddi boba'eera. iyyeluuxaa qiirqo sirratti ko abiddi boba'eera. daaneel irratti ko afaan leencaa banameera. waaqayyo garuu hin cufela. nun amma afaan leencaatti deemneera. nurratti abiddi boba'eera. hin deemne nuti ganaa dabar. ibroota boqonnaa 5 isin ganaa aannan dhugaa jirtu jedhamne la. of waqqasuu qabna ijoollee waaqayyo. aannan dhuguu keessaa baanee lafee nyaachuutti haceennu. lafee nyaachuun maali gaafa jennu eeyyinoo akka qiirqosiin bishaan danfaa hin sodaadhu waaqayyo koo na baasa jechuudhaan. akka ijoollee sadanii abiddi kun anaaf waayyuu miti jechuudhaan. akka Agnaatiyoos leenci kun yoo na nyaate ani aarsaa waaqayyoofan dhiyeessa jettanii aarsaa qulqulluu taatanii waaqayyoof dhiyeessuudhaan. akka Poolikarp abiddi kun addunyaa kana irratti daqiiqaa 30 na gubdi. yoon daqiiqaa kanaaf gubachuu baadhe yoon waaqa tolmaaf sagade mootummaa waaqayyootti bara baraan gubadha jettanii abidda ishee gubbaa yaadaa abidda ishee addunyaa kanaan gubattanii abidda isa gubbaa irraati baqachuudhaaf addunyaa kana irratti boba'uun dirqama. ijoollee waaqayyoo kiristaanonni shaamaadha. shaamaan osoo hin baqini hin ifu. shaamaan osoo hin baqini iftu beektu laata? shaamaan osoo hin baqini iftu hin jirtu addunyaa kana irratti. ክርስቲያኖች ሻሞች ናቸው። ይቀልጣሉ። ሳይቀልጡ ደግሞ ማብራት አይችሉም። እኛ ደግሞ ብርሃኖች ነን። ብርሃናችን ክርስቶስ ኢየሱስ ብሩህ ተብለናል። በዓለም ብርሃኖች ናችሁ ተብለናል። እኛ ኑቲ ኢፍ አዱኛ ከና አንቱ ጆሌ ዋቀዩ አዱኛ ከናት ኑቲ ኢፎደ ወንጌላ ማቴዎስ በቆና ሸለኮ ሰቁ ዳጃ ካሳ ዱብሳ እናንተ የዓለም ብርሃን ናችሁ። አባከው ፍድረት ኢፍኒ ከሰና ኢፉ ጀድ በቃ ዋቀ ቶልፈማ ዋቀስ ለኪ ዋቀስ ሞርማ ኮንከን ኤዬ ከኑ ለበቃ እስከ መጨረሻ ለመስቀላችን ለእምነታችን አንደራደርም። ሰበቤን ሳ አመንቲን ኬኛ ወንተ ብሮሚት ዳንኤል ፋ ያደጣ ጆሌ ዋቀዩ አጋዳ ሩኩታሙ እስጢፋኖስ ያደጣ ጆሌ ዋቀዩ ኢፕነራቲ ፈጋዳ አዱኛ ከነረት ነሞኒ ባየን መቼ እንደምንዳናቅ መቼ እንደምንሞት አናቅም። ፈከኝ tokko ስንት ሙላት sooressa tokkotu ture. Sooressi kuni fooqii guddaa qaba. Fooqii isaatii fi axirii hojjete. Saree keessatti zabanyaatti qaxare.
Dingata jedhee immoo ibsaa dangerous ibsaa irratti qaxxale jechuudha shiboo. Kun hunduu maaliifidha? Qabeenyaan isaa akka hin saamamneef. Hattuun mana isaa akka hin linneef. Namichi kun garuu duwwaadha. Gaabbiin galle. Fooniif dhiiga gooftaa hin nyaanne gara mana qulqullummaa hin deemu. Warqii isaa qarshii isaa qofa eega. Ijoollee Waaqayyoo akkas akka hin taane of eeggadha. Qabeenyaa keessan qofaaf hin dhiphatinaa. Ofiif dhiphadhaa isin qabeenyaa Waaqayyooti. Qabeenyaa Waaqayyooti isin. Axiriin keenya fooniif dhiiga isaati. ያጥረናል። አጥራችን ወንጌል ነው። ከክፉ ነገር ይጠብቀናል። አጥራችን ቅዱስ ሥጋው ክቡር ደሙ ነው። ከክፉ ነገር ከሞት ከመቅሰፍት ሁሉ ይጠብቀናል። ijoollee Waaqayyoo gaabbiidha axiriin keenya. Gaabbii galuu qaba. Lafeen bulte maannoo tiruun bulte lafee taate jedhu. Cubboo jettanii bushinaa lubatti maddaa. Yeroo kanan dhiphattan. Dhiphinni kan dhufu maaliifidha gaafa jennu tokkoffaan cubbuu yoo jenne lammaffaanoo mul'ata yoo dhabne dhala. Mul'anni keessan garami? Mul'anni keessan gara mootummaa Waaqayyoo haa ta'u ka'a. Garaman deemaa kan jedhu deebisuu qabdu. Garam deemtu joo? ወዴት ነው የምትሄዱት? እኛ ለምንድን ነው የምንኖረው? ስንሞት እኮ ወደ ጌታ እንሄዳለን። ወደ ጌታ ደስታ ግባ የምንባለው እኮ በመጨረሻው ቀን መልካም ነገር ስንሰራ ነው እኮ ወደ ጌታ ደስታ ሞቱማ Waaqayyoo ishee jedhamte kan ijoollee Waaqayyoo isin ijoollee mootiiti bar ijoolleen mootiin dhiphatani bar ijoolleen mootiin dhiphatani bar qabeenya baay'ee qabu bar mootii dhiisaati giiftiin keenya iyyuu haadha kennaa guutuuti bar haadha kennaa guutuu kan taate kennaan kan guutamte yaa qulqulleetti dubroo Maariyaam kennaa waayyuu hin qaban maaloo naaf kenne jedhaa gara isheetti bu'aa indee haadha gaarii qabdu bar haadha hin qabuun jedhina abbaa gaarii qabdu bar Kiristoos hin qabdu bar indee obboleessa hin qabuun jedhina obboleessun wareegamtoonni jiru laa eegduu hin qabuun jedhina ergamoonni samiif lafa eegan kun isin eegaa jiru laa Waaqayyo ergamoota fuula kee dura siif oofa laa gufuun akkas hin dhoofneef garuu of eeggachuu qabda isin jedha kitaabni cubburraa fagaadhu isin jedha maqaan koo isaan irra jiraate of eeggadhu jedha laa ijoollee Waaqayyoo nuti kaayyoon jireenya keenyaa inni guddaani mul'ata qabna nuti mul'ata qabna faarfataani abbaan keenya Solomoon sabni mul'ata hin qabne gadhiisitaa jedha ijoollee Waaqayyoo gadhiisii hin ta'inaa goondaarra baradhaa goondaa beektu laata goondaan beektanii ጉንዳ ከግብረ ጉንዳን ተማሩ ከግብረ ጉንዳን ተማሩ ከወፎች ተማሩ ግብረ ጉንዳንን ታውቃላችሁ ወገኖቼ ጉንዳን በጋ በጋ እህልን ይሰበስባል ገነ ይረፋ ገነ ኛት ቦነቦ ኛታ ወልት ቀባ ijoollee Waaqayyo nuti ganna mootummaa Waaqayyootti fakkeeffama ganni keenya bonni immoo addunyaa kana bona kana nyaata walitti qabachuu qabna nyaati kun maalidha galata nyaati kun Waaqayyo wajjin jiraachuudha. Nyaati kun gaabbii galuudha. Nyaati kun sagalee isaa dhaggeeffachuudha. Ganna kan jedhame yeroo nuti boqonnee gara Waaqayyoo dhannudha. Gara yeroo sana maal nyaanna? Yeroo sana mootummaa Waaqayyoo akkamittiin fuula isaa dhaabbanna? Tokko keenyaaf akka hojii keenyaatti kenna. Adaraa keessan abdiin kutatina. Abdii qabna. Mootummaa Waaqayyoo abdiin keenya ijoollee Waaqayyoo. Qabeenyaa qabdan immoo lakkaa. Isin qabdu bar. Qabeenyaa yoos jalaa bade qabeenyaa baay'ee qabdan. Amantiin kee qabeenyaadha ijoollee. Amantiin kee qabeenya. Adaraa keessan waan qabdan lakkaa. Seexanni waan lama isinitti mashi. Hubadhaa. Kaayyoo seexanaa tokkoffaan amantaa keessa gaafa jirtu beekees cubbuu hojjechiisa laa. Cubbuu hojjechiisa. Gaafa ati cubbuu hojjettu uuyi kun immaa cubbuu hojjettee akkamittiin mana kiristaanaatti isin jedha. Akkamittiin mana kiristaanaatti? Akkamittiin mana kiristaanaa dhaquu hin qabdu. Mana kiristaanaa godhatte Waaqayyo maal siin jedha. Amma sheemiin sin qabu sin jedha laa. Tokkoffaadha kun isa booda dabalee cubbuu hojjechiisa isa booda mana kiristaanarraa si fageessa takka turtee dubbii sagalee Waaqayyoo dhaggeeffattaa laphee kee caba bakka mana kiristaanaa naqaa jetta amma immoo maal sin jedha indee sheemiin sin qabu sin jedha cubbuu hanga kana hojjettee mana kiristaanaa sin jedha amma kana hojjettee moo Waaqayyoo maal sin jedha ijoollee Waaqayyoo cubbuu hagam hojjedhaa Waaqayyoo abbaa dhiifamaa gara isaatti deebi'aa sin qofti gara isaatti deebi'aa. Seexanni sobduudha laa. Seexanni dhugaa dubbattee hin beektu. Sobduudha isheen. Sobas kan kalaqe isheedha. Kanaafuu ijoollee Waaqayyoo isin jireenya keessan keessatti adaraa keessan cubbuu irraatii fagaadhaa. Hubadhaa cubbuu yoo jette qaayilii yaadachuu qabda. Hubadhaa. Cubbuu yoo jette qaayilii Waaqayyoon baqatee bade laa. Ati garuu qaayilii yaadadhuuti gara Waaqayyootti fagaadhu.
Daawiti yaadatu gaafa cubbuu hojjetu. Daawiti fuula Waaqayyootti cubbuu guddaa hojjete laa. Haadha manaa Ooriyooniin ajjeese. Haadha manaa Bersaabeeyin ajjeese. Ajjeesee dhoksi. Yeroo akkasii fuula Waaqayyootti bakkachuu osoo hin taane gara Waaqayyootti dhiyaachuu qabna. Isaayyaasiin arraba maal godhe? Arraba hidhe laa. Cubbuun arraba namaa hidha ijoollee Waaqayyoo. Gara Waaqayyootti dhiyaachuu qabna. Waaqayyo ergamaa Suraafeliin ergee arraba kee abiddaan si dhidhiba laa. Naabukkadanatsoorin yaadadhu gaafa cubbuu hojjettu. Waggaa 7 akka marga nyaanne Waaqayyo akka sin gooneef gara isaatti deebi'uu qabda. Waggaa 7 marga nyaate Naabukkadanatsoorin. Sababa cubbuu dhiphatee manaa ba'e jechuudha. Fara'oon galaana Eertiraa keessatti gadi kufe. Heroors qaamni isaa raammayee du'e. Bu'aan cubbuu kana ijoollee Waaqayyo. Cubbuu irraatti fagaannee gara Waaqayyootti dhiyaachuu qabna. Amma waa'een abdii kutannaa maaliif dhufeedha? Maaliif dhufe? Tokkoffaan cubbuudhaaf dhufa. Lammaffaan waan qabnu beekuu dhabuurraan dhufa. Sadaffaan kaayyoo dhabuurraa dhufa. Kanarratti hojjedhaa. Tokkoffaan kaayyoo keessan adda baasa. Kaayyoon keessan maali? Maaliif jiraattu? Namni yoo sin jibbees sin jaallates waan tokkoyyuu miti bakka. Maaliif akka jiraattan beekaa sin. Kaayyoo keessan immoo beekaa. Kaayyoon keessan mootummaa Waaqayyoof jiraachuu. Fakkeenya kana qofa isinitti meenu tuun barnoota tokko xumura dhiifamaa wajjin. Kubbaa miilaa ni ilaaltu meemme kubbaa miilaa kan ilaaltan beektu. Muraasni keessan kubbaa miilaa ni beektu dheeyyaadha. Kubbaan miilaa gartuu lamaan taphatama. Ijoollee Waaqayyo gartuu lamaan taphatama. A fi B. Maanchisterii fi Arsenaal jennu mee. Maanchisterii fi Arsenaal jennu. Maanchisterii fi Arsenaaliin gaafa fudhattanii meedaa tokkotti taphatu. Meedaa faallaadha. Meedaa gaafa galanii taphni ni eegalama. Tapha kana keessatti boqonnaan hin jiru ijoollee Waaqayyo. Boqonnaan hin jiru. Lamaanuun taphatu. Garee faallaa jira. Aniif isinii gareen faallaa keenya seexanadha. Seexanaa wajjin taphachaa jira nuti. Seexanni kubbaa meeqa nutti galchi jira laata yoona kana? Kubbaa baay'ee nutti hin galchu laata wanna? Maanoo faarkaan xunne hin bennu laata nuti. Maanoo jechuun cubbuu jechuudha. Maanoo beektu cubbuu. Maanoo ofirratti goolii gashaan oolu nuti amma. Ofii keenyaan ofirratti goolii gashaan oolu. Seera kubbaa keessatti miila qofaan naama harkaan dhoofnee hin beennu. Jireenya keenya keessatti wanta dhahuu hin qabne dhahaan oolu nuti. Kanarraa fagaachuu qabna jechuudha. Ijoollee Waaqayyoo seexanni osoo nutti hin gashin goolii ofitti gashaan oolu nuti. Kaayyoon keenya goolii galchuudha. Gooliin immoo goolii tokkittidha. Gooliin lama hin jiru. Goolii meeqa qabatanii jirtu? Kaayyoo meeqa qabatanii jirtu? Addunyaa kanatti badhaadhaa ta'uu dhifama. Mootummaa Waaqayyoo galuufidha. Kaayyoon keenya gooliin keenya Waaqayyo mootummaa Waaqayyoo galuudha. Namni mootummaa Waaqayyoo galuuf hojjetu akka mootummaa Waaqayyoo galuuf hojjetutti jiraata jechuudha. Kanaafuu jireenya keessan keessatti maaliif akka jiraattan adda baasadhaa daraa keessa. Kanaaf immoo irra deddeebi'aatii barnoota Waaqayyoo baradhaa. Baradhaa. Barumsi waan baay'ee nama jijjiira ijoollee Waaqayyo. Sabni koo barumsa dhabuudhaaf maal ta'e jedha. Ni hubamee jira. Abarannu obboloota ko. Agorsamnu kunoo laakkasu barsiisonni dhufanii akkasiin gorsanii fi carraa banaa. Mana akkas banaati gorsamaa. Baradhaa. Waan manni kiristaanaa isin jettu dhaggeeffadhaa ijoollee Waaqayyo. Namni waan qabu yoo hin beekne ni dhiphata. Namni dhiphatu immoo maal ta'a? Abdii kutata. Hubadhaa. Namni waan qabu yoo hin beekne maal ta'a isin jedhee hin dhiphata. Yoo dhiphate immoo abdii kutannaatti ce'a. Tokkoffaa qarshii qabu. Qarshiin qabu jedhee dhiphata. Qarshiin qabu jedhee dhiphata. Yoo qarshii isaa jalaa badde. Abbaa qabeenyaa kan ta'e Waaqayyoo waan irraanfateefidha. Abbaa qabeenyaa kan ta'e Waaqayyoon waan irraanfateef. Hubadhaa. Fira hin qabu jedhee dhiphata. Abbaa osoo qabu, uumaa osoo qabu, ergamoota osoo qabu, qulqulloota osoo qabu argitanii humna hin qabu jedhee immoo dhiphata. Faarfataan Daawit faaruu gubbaarratti maal jedhaa? Yaa humna koo na gante jedha laa. Humni keenya nu gante gaafa dulloomnu joo. Akka irraatti naftu. Addunyaa kana kan uume Waaqayyo garuu nu ganu laa. Abbaa gaarii qabna. Abbaa gaarii qabna. Isa jiraataa qabna. Bara baraan kan nu eeguu qabna laa ijoollee Waaqayyo. Kanaafuu dhiphina irraatii bilisoomuuf maal gochuu qabdu ammas? Maal gochuu qabdu? Hubadhaa namni dhiphina keessa jiraatu abdii kutataa hin jedheera jalqaba. Dhiphina keessaatii bilisoomuudhaa fi dhiphinne waan tokkoyyuu fiduu akka hin dandeenye hubachuu qabdu. Dhiphannee waan tokkoyyuu fiduu hin qabnu. Hin dandeenyu bakka tasachuudha. Namni dhiphate waayyuu fiduu hin danda'u ijoollee Waaqayyo. Luqaas boqonnaa 12 lakkoofsa 25 gubbaarratti maal nuun jedhaa? Isin keessaa tokko dhiphate hojjaa isaa irratti taakkuu tokkoyyuu dabaluu hin danda'u nuun jedha.
Bakka taakkuu tokko dabaluu hin dandeessu maaf dhiphatta? Obboleessa obboleetti kun dhiphatiin bakka taakkuu tokko dabaluu erga dandeesse rifeensa mataa kee tokkitti biqilchuu erga dandeenye maaf dhiphatta? Waaqayyoon galateeffachuudha. So dhiphannee waayyuu fuduu dandeenyu bakka jeela muraa beekaa kana. Kun hojii keenya miti ijoollee Waaqayyoo. Lammaffaan immoo dhiphachuu irra gara keenya gahee keenya ba'uu qabna. Dhiphachuu irra gahee keenya ba'uu qabna. Gahee maalii qabna nuti? Simbirroota samii ilaalaa jedhamne. Wangeela Maatewos 6:26. Simbirroota samii ilaaluu qabdu. Simbirroonni samii maal godhu? Gootaraa hin qaban. Garuu ni naanna'u. Naanna'aniif naannatuun nyaatuun nuku. Kanaafuu gaheen keenya Waaqayyoon laphee guutuutti amanuudha. Laphee guutuu Waaqayyootti amanuudha. Abboota amantaa yaadachuudha. Akka isaanitti deemuudha. Dubroo Maaramii yaadachuudha. Haadha kennaa guutuu. Hundumaa inni arfafaan har'a jiraachuudha. Maaliif dhiphattu beektu borosa? Maaliif abdiftu beektu? Har'a jiraachaa jirtan. Har'a jiraadhaa. Har'a jiraanna jedhame. Har'a jiraanna jedha. Kadhannaa keenya keessatti maal jedhe? Yaa abbaa keenya samiirra kan jiraattu mootummaan kee dhufu jenna miti. Buddeena keenya har'aa nuuf kenni jenna. Buddeena boriyyuun kadhanniti Waaqayyoon. Har'a maaliif dhiphanna ree? Buddeena har'aa dhiisnee kan borii waan gaafannuuf abdii kutannaa dhiphanna ijoollee Waaqayyo. Kiristaanummaan nurraatii adeeme jechuudha. Kiristaanummaa keessaa jiraata. Har'a jiraadha. Har'a jiraadha ijoollee Waaqayyo. Yaa Waaqayyo har'a jiraachisaame. Yaa Waaqayyo isa borii citidha. Kaleessi kan darbe. Kaleessi seenaadha. Har'i kennaadha. Borii citidha. Kaleessi maalidha? Seenaadha. Har'i kennaadha. Bori immoo iccitidha. Iccitiin immoo iccitidha ijoollee Waaqayyo. Sillaaseen tokko sadis gaafa jedhu akkamitti jetta? Hin jedhamu bara. Iccitidha bakka Sillaaseen. Guyyaan boriis iccitidha. Waa'ee iccitii maaliif dhiphattaati? Iccitiin kan Waaqayyoo ta'edha. Mistirri Egzaabiheer nu laala. Nagee raasuun yaaqwaal. Har'a qofa jiraadha. Wangeela Maatewos 6:34. Boriif jettanii hin dhiphatinaa nu jedha. Har'a jiraadhaa ijoollee Waaqayyo. Warri dhiphattan, warri abdii kuttan. Abdiin boriifidha miti reesilayyuu. Abdiin boriifidha waan ta'eef, dhiphannaanis boriifidha waan ta'eef, abdiin kutina. Abdiin keessan Waaqayyodha. Mootummaa Waaqayyoo keessa jiraachuudhaaf har'a jiraadhaa. Waaqayyoon laphee qulqulluu waaqessaa. Dhiphinarra dhiphachuurra gahee keessan baha. Teessan hin dhiphatina. Gaheen keessan Waaqayyotti dhiyaachuudha. Waaqayyoof amanamudha. Yoo akkas gootanii ni jiraatu jechuudha. Inni biroon immoo dhugaa kan ta'e qofa yaada. Dhugaa kan ta'e qofa yaada ijoollee sobarraa fagaadha. Fakkeessuurra. Abaluu na caala jettanii nama wajjin waliin mormina. Filiphii